Jirra akkam naguma. Nagaa kooti alhamdulillah wa shukran lillah. Arame wayirratti dubbachuun fedhe ani qalbiin na taa'uu dadhabee qorannootti hin jira jedhe. Maayileen Yesus Kristos maali wanti inni barsiisaa ture? Yesusi Yesus hin beektaa? Yesus hin beektai? Amantii osoo sin gaafatin achitti ce'uun in alfadhe miti maalish. Yesus hin beektaa jechi jedhu jechuun naa galu dide. Endee akkamitti wallaalanii musliimaa bar? Yesus hin beektaa naan jette asituu naan jedhe. Ekkoo musliimota akkamitti Yesus wallaalaan? Ish Yesus Kristos irratti gaaf maal barsiisaa ture itti midire? Amma barnoonni Yesus Kristos barsiisaa ture suni maali inni memi? Yesus Kristos barnoonni barsiisaa ture? Tokkoof tokko mootummaa Waaqayyoo namummaadhaan barsiise. Mootummaa Waaqayyoo namummaadhaan barsiise. Waaqummaa osoo hin taane namummaadhaan. Kana barachuu qabdu. Ishi sana itti dhufa rakkoon qabu dursa macaafichuma qulqulleeffannaa. Amma fakkeenyaaf ooriitiin hin jiraami. Ooriitiin barnoota walitti qaba yaani barnoota Museeti. Sah walalaa. Ooriitiin yookaan ammoo Tawraat jenna nuti. Ooriit macaafni jedhamu kan Musee tureemi akkuma kana keessatti macaafa qulqulluu keessatti barraa'ee jirutti jechuudha. Akkuma kan Musee ooriit ta'ee kan Iyesuus maal ture? Wangeela ture moo Baayibil ture moo maal ture? Iyesuus barsiisaa kan ture? Eeyyani kan inni lallabaa ture. Misiraachoon inni kennaa ture suni maali? Bakka misiraachoon isaa inni tokkoof tokko mootummaa Waaqayyoo siin jedheen jiraan. Misiraachoo jechuun qo'i ibsatu jedha. Wayne siyaamir. Misiraachoo jechuun wangeela jechuudha. Injiil jenna nu eeyyen hin beeka. Akka afaan jiraatti ammoo wangeela jedhama. Wangeelli jira hamma missionarii. Wangeelli? Eeyyen. Injira. Eessa jira? Wangeelli moo? Eeyyen. Nde wangeelli amma nu bira jira gaa nu harka jira. Lakki kun baayibili malee wangeela miti. Wangeela kan biratti nu wangeela jennee amanna. Maal jechuun wangeela jechuun maal jechuu akka ta'e beektaa? Wangeelli dubbii afaan Waaqayyooti. Wangeela jechuun misiraachoo yookaan ammoo dubbii gaarii jechuudha. Wangeela jechuun fakkeenyaaf Luqaas Luqaas 3:40 qoy boosii banaa inda gadheeyyuu lakkoofsa isaa achirratti amma fakkeenya Yesus Kristos wangeela Waaqayyoo lallabaa ture jedha. Wangeela Waaqayyoo akka lallabaa ture akka inni lallabu nu barsiisa. So wangeelli Yesus eessa jira? Kan inni waa'ee Waaqaa lallabuun narra jira dubbataa ture sun. Wangeelli sagalumatu Yesuusidha. Ila amma wangeela jechuun dhaggeeffadhu. Wangeela jechuun kakuu haaraadha. Kakuu moofaa macaafa qulqulluudha. Kakuun haaraan immoo wangeela akkasitti hubannu. Macaafa qulqulluu. Macaafa qulqulluu. Okay, hamma macaafa qulqulluutti isin hirka jira waan ta'eef wangeelli meerri eessa jira? Macaafni qulqulluu wangeelli wal keessa jiraatu jechuudha. Macaafa qulqulluu jechuun wangeela jechuu miti. Maarre macaafni qulqulluun kakuu moofaas hin jedhee gargaarsi baay'ee. Macaafni qulqulluun siruma maali beektaa? Baayibiliidha. Baayibilii jechuun ammoo wanta walitti dabalama yookaan ammoo kitaabota yookaan barreeffamoota baay'eetu Baayibil jedhamee dubbatama. Jecha Giriik irraati kan inni dhufe. Kana jechuun wangeela jechuun ta'u.
wangeelli amma laali macaafa qulqulluu kan jennu kakuu haaraa fi kakuu moofa jedhan nuti wangeelli nuti qabannee deemnu walumatti qabaa jechuudha. Amma fakkeenyaaf ilaa ani gaaficha salphaa godhee si gaafadha. Iyesuus Kiristoosiin maal jedhee dubbataa ture Luqaasii qoysii fi maayyuu qoy akkas jedhee laa Iyesuus Kiristoos Luqaas 4:43 irratti misraachoo inni jedhame kuni hini kame malee wangeela jedha. Wangeela mootummaa Waaqayyoo mandaroota warra kaan irratti lallabuun ana irra jira jedhe. Fakkeenyaaf misraachoo yookaan wangeelli Iyesuus Kiristoos kun lallabaa ture ni jira jechuudha. Hamma nuti kan dubbisnu maali? Wangeela Maatiyos, wangeela Maarqos, wangeela Maatiyos, wangeela Maarqos, wangeela Luqaas, wangeela Yohaannis. Wangeela kana arfamanii jira macaafa qulqulluu keessa. Wangeela afurtu jiraami? Injira wangeela afurii fi inni ergameellee jira. Ergaan Phaawulos. Wangeelli inni kan Yesuus meerri dhagaafiin kiyya amma. Amma laali. Wangeela Yohaannis, wangeela Maatiyos, Luqaas, Maarqos gaafa jennu isaan kun duukaa buutota. Duukaa buutota eeyyeni hamma fakkeenyaaf nuti dhaggeeffadhu kan jajjariin Iyesuus Kiristoos yeroo lafa kanarra deemaa turetti Maarqos, Maatiyos, Yohaannis, Luqaas jarri kun wanta Iyesuus Kiristoos dubbate sana barreessan wantuma Iyesuus Kiristoos jedhu kana. Luqaasii bartoota Iyesuus Kiristoos ture? Miti Yohaannis faa Yohaannis tu barreessaa ture. Yohaannis immoo dura Iyesuus Kiristoos ture iyyuu jedhama. Nama lama qofa wangeela nama lamaa qofa kan bartoota Iyesuus keessaa turani kan macaafa qulqulluu keessa jiru. Wangeela nama lamaa jechuun misraachoo namni lama dubbii nama lamaa qofadha kan macaafa kana keessatti barraa'e bartoota Iyesuus irra. Amma sittani maan amma wangeela wan gochaa Yesuus Kiristoos yookiin waan wayi Yesuus lafa kanarratti hojjechaa ture Yohaannisitu barreessee jechaa jira hin barreessine moo kamee kan hojjechaa deebisi kutaa isaa keessaa hin lukkisii baasa. Okay, Yohaannis isa barreessi haa barreessu ani hamma kasi gaafataa jiru wangeela Yohaannis. Maarre. Wangeela Yohaannis kan si gaafataa jiru wangeela Yesuus kan Luqaas Yesuus wangeeluma Yesuusidha. Wangeelli dubbii afaan Waaqayyooti. Dubbiin afaan Waaqayyoo immoo Yesuusum kanuma wanta biraan jiru. Afaan Yesuus Kiristoos gochaa Yesuus Kiristoos keessaa baay'eedha. Yohaannis tokko irratti tokko isa sagaleen jecha ture sana tasuma intinitti dhaqxee waxmadiitti of hin galchine dhiise teeksisa nam fidatiin. Sagalee jalqaba ture sagalichi Waaqayyoo bira ture jedha sana ishi sana qofa miti amma fakkeenyaaf teeksii kan biraas kenna wangeelli kun iddoo itti ibsa godhame. Maarqos 1:4 irratti Yohaannis cuuphaan nama hidhaatti cuuphaa mana ila Yohaannis cuuphaan mana hidhaatti dabarfamee erga kennamee booddee Yesuus kutaa biyya Galiilaa dhufee wangeela Waaqayyoo lallabee jedha. Meerri wangeelli Yesuus lallabe sun wangeelli Waaqayyoo sun isa kam? Koota geeffadhu wangeela jechuun maal jechuudha meemu namicha na jechuudha wangeela jechuun misraachoo jechuudha la misraachoo jechuudha gambuda misraachoo jechuun misraachoo jechuun dubbii gaarii Waaqayyo isatti kennee dhufee ummata kana kan inni barsiisu isa miti kenoo achuma keessatti Yesuus Kiristoos iddootti lallabe hin jiru Maarqos keessatti iddoo tokkotti iddoo qalama diimaadhaan barraa'e hin jira kun jecha isaati jedhanii kan keessa buusan hin jira ani sana miti kasi gaafadhe isaan dubbatanii fedhii isaaniitiin waan irraa arganu isa barreessan osoo hin taane wangeelli kanuma kan biraan jiru in arganne hin jiru tasuma hin jiru amma walumaa galatti gaafinan Marakan kifan jiraaf malee amanna beekta nuti akka muslimaatti maal amanna beekta rabbiin subhanahu kitaaba yookaan barreeffama injiil jedhamu Isaa ilma Maariyaamiif kenneera garuu eega inni
addunyaa kana irraa rabbiin fedha isaan gara isaatti ol fuudhee booda namoonni yaada isaanii itti dabalanii ofii jalaan waan ergamtootaaf yaadamne itti dabalanii kabraa irraa hir'isanii jedhee rabbiin kan ragaa isarratti ba'ee qulqulleessu fakkeenyaaf Loox ilma isaa wajjiniin ciise jedha sanyiin tini jechuudhaaf Loox ilma isaa lama wajjin ciise waan ergamtoota irratti kijiba ergamtoota rabbii irratti ergamtoota waaqayyoo irratti kijibame kana haqa baasuuf jedhee rabbiin qur'aana nuuf erge okay ni fudhanna nuti kana yoo ta'e qur'aana keenya qur'aanatti namantaa sirriitti tamana kara qur'aanatti siif deebi'a akkamitti amanta jedhi tokkoffaa irratti sittima fakkeenyaaf Luqaas, Maatiyos, Maarqos jarri jedhaman kuni yaada ofii dubbatu iddoo baay'eetti ofii jiraatti fakkeenyaaf Yesuus hafuura qulqulluun erga guutame booddee kana kan dubbataa jiru fakkeenyaaf Luqaastu dubbataa jira mataa isaatiin jechuudha. Eegasii dubbatee iddoo irratti ammoo kan Yesuus fakkeenyaaf qo'isi garsiisaa jechuudha salphumatti. Qo'isi garsiisa. Amma boy wangeela jette Maatiyos, Maarqos, Yohaannis fi Luqaas miti. Ila fakkeenyaaf ila rabbiin subhaanahu maal jedhee isaan dubbii itti dabalanii barnoota kitaabaan isaaf kennetti dubbii kaan itti dabalanii kaan irraa hir'isanii jedhe masalan kana kan dubbataa jiru isa gurraacha kanaan barraa'e kan dubbataa jiru Luqaasi maal jedhee dubbataa jira Yesuus hafuura qulqulluun erga guutamee booddee Yordaanositti deebi'ee hafuura sanaan lafa onaa keessa guyyaa 40 gaggeeffame okay kana seexanaanis qoramaa ture guyyaa sana hunda homaa hin nyaanne dhuma guyyoota sanaattis hin beela'e kana kan jedhaa jiru eenyu Luqaastu jedhaa jira jechuudha Luqaas isma Luqaas jedhame sanatti jedhaa jira akkasitti dubbatee ka'ee jecha Yesuus asitti keessa buuseela Yesuus immoo deebiseefi jedha caaffata qulqullaa'aa keessatti namni nyaata duwwaadhaan hin jiraatu kan jedhu caafameera ila yaanni kun hamma rabbiin subhaanahu maal nuuf ibsi akka isaan yaada isaanii itti dabalanii macaafaan isaaf kenne irratti harka isaaniitiin itti dabalanii irraa hir'isan jedhee nutti hime kana jechuun jarri yaada ofii itti dabalanii masalan Yesuus Kiristoos akkas jedhe Yesuus akkana jedhe maaloon akkana jedhanii iddoo akkasitti diimtuudhaan darbanii hamma fakkeenyaaf yaada jaraa kana keessa tokko wanti sii ta'u hin jiru iddoo diimtuudhaan barreeffamte kanarra yoo dhuftu Yesuus immoo deebisee waaqayyo gooftaa keetiif jilbeeffattee yeroo naan kennitu waafis hojjedhu kana jedhu dhaafamee jira jedhe qoy maal siin jechuu barbaade ila jechi inni kun qoy ila gaafii salphaasii kennaa nama jechi inni kun wangeelli ila inni diimaadhaan dubbatamaa jiru kun amma Yesuus jecha diimaa isi wangeela silkii irratti silkii macaafni qulqulluun nuti qabannee deemnu diimaa gurraacha hin qabu. Fidi originaalii akka hin qabne ni ilaalla rakkoo hin qabu jechi akka addan baafame diimaa jedhiga. Rakkoo hin qabu yaani intinicha jechicha adda keessaa si baasuudhaaf inni ibsa si godhameera isin hamma kan itti jirtanii isa kana fudhattu jechuudha amma Yesuus amma kun qumna garii dhala qumna gar jechuudha hin fudhanna nuti so wangeela isa kana isa Yesuus kophaa isaatti lallabaa ture isa Yesuus dubbate qofa nu fidaadha baayibili jechuun walitti makamaa jechuu isa walitti makamee ispiriis godhame osoo hin taane wangeela isa Yesuus dubbataa ture isa inni lallabaa ture isa inni eessatti dubbate wangeela waaqayyoo lallaba jedhee eessatti dubbate seete Maarqos 1:14 irratti Yohaannis cuuphaan mana hidhaatti dabarfamee erga kenname booddee Yesuus Kiristoos biyya Galiilaa dhufee wangeela waaqayyoo lallabe jedhe asitti illee Yesuus umatu jedhe misraachoo mootummaa waaqayyoo mandaroota warra kaanittis lallabuun ana irra jira jedhe misraachoon kun illee wangeela jedhee barraa'ee jira iddoo biraatti so wangeela Yesuus fida wangeela Maarqos osoo hin taane wangeela Maatiyos osoo hin taane wangeela Luqaas osoo hin taane wangeela Yesuus kana fida yoo jiraatedha amma gaafii salphaa kooto geeffadhu amma dhaggeeffoo siin ibsa dubbattee mitiiree gara tobi amma
Wangeela Yesuus fidii wangeelli Maarqos jira, wangeelli Maatewos jira, Yohaannis jira, Maatewos jiraatti. Okay. Amma ka wangeela jechuun misiraachoo dubbii afaan waaqayyooti. Dubbii afaan waaqayyooti jechuudha. Silattuu dubbiin afaan waaqayyoo immoo Yesuusidha. Wangeela irraa kan hubadhettis dubbiin sagalee waaqayyoo kun mataa isaa Yesuus Kiristoosidha. Kanaaf Yesuus Kiristoos tasuma wangeela Yesuus Kiristoos jechuun isa keessaas bahuu hin qabu, barreessuus hin qabu. Sababni isaa inni waaqa ture waan ta'eef, inni sagaleedhaan ture waan ta'eef. Kanaaf jedhee bara inni garuu wangeela waaqayyoo amma wangeela Maarqos jechuun wangeelli kun kan Maarqosiitii jechuu miti. Dubbichi kan Maarqositu barreesse jechuudha. Wangeela Yohaannis jechuun kan Yohaannisiitii jechuu miti. Yohaannisitu barreesse jechuudha. Kootu wangeela Yohaannis qo'ee mudamin wangeela Yohaannis yeroo jennu kan Yohaannisiiti jechaa jiru. Jecha Yesuus Kiristoos kan barreesse sana jechaa jirra malee. Wangeeluma kanatu Yesuus Kiristoosidha jechuudha. Amma Yohaannis 3:21 dhaqi dubbisi. Yohaannis 3:21 barreesse dubbisi. Qo'ee qaay mudamin ana magaafii koora deebisi kaa maana jala deddeebita. Yohaannis 3:21 dhaqi dubbisi. Qoy ani yoo ofii kiyya mataa kiyyatti wangeela ta'ee maaliifan wangeela waaqayyoo dhaqee lallaba jedhee dubbisa. Ganaame rakkoon nama dhaggeeffatan. Yohaannis 3:21 dhaqi dubbisi jedhe bara. Hin fudhattu kana. Dhaqi dubbisi. Ishi hin fudhattu kana. Yohaannis 3:21 qina dubbisi. Yesuus kutaa biyya Galiilaa dhufee wangeela waaqayyoo lallabe kan jedhu kana ni fudhattamoo hin fudhattu? Qootu wangeela waaqayyoo lallabe yeroo jennu namummaa isaatiin nama foonii ta'e dhalateera waan ta'eef. Amma qoy Yesuus Kiristoos nama ta'uusaa hin amantaati? Nama ta'uusaa dhibbatti amana. Sababni isaa ani nama waan jedheef. Waaqa ta'u sagalee waaqaa ta'uu yookiin waaqa ta'uusaa maal jechuun sagalee waaqaa jechuun? Qoy eeshi waaqa ta'uusaa normaal. Yesuus Kiristoos nama ta'uusaa erga amantee waaqa ta'uusaa. Waaqa ta'uullee hin danda'u. Ta'ellee jedhamee. Hin danda'u. Yesuus ani gooftaadha jenne. Gooftaa fi waaqa maaltu walitti fida? Gooftaa jechuun kan kennamee naan argattudha. Waaqa jechuun kan uumaa waan hundaa ta'e waaqeffamu. Eeyyeen kootu gooftaa jechi jedhu sirriidha. Gara lamatti qoodamuu danda'a. Gooftummaan aangoodhaan namaaf kennamu jira kan biyya lafaa irrattis hin jira. Namoonni waan tokko hojjetanii gooftaa ta'uu danda'u. Gooftummaa sun immoo qo'ee gana fitaani. Gooftummaa kennameef qaba. Gooftummaa kennameefi gooftaa. Ani gooftaa sun bakkee kiraamate amma Maatewos 28:19 taataati. Kwa saddeetan gooftummaan dhumtuu waaqa irrattis lafa irrattis kan jiru taataati. Isa irraas inni sun namummaadhaan waan aangoon kennameef sana haasaa jira. Amma ani kanas ibsuu barbaade Yesuus Kiristoos waaqa ta'uusaa. Yesus waaqa nama ta'uusaa hin beekta sila waaqa ta'uusaa. Hin muddamin jedhe bara. Hin muddamin. Akka ifaaf. Na fichisiisi gaa. Eeshi namoonni asirra jirtan ijoolli. Namoonni asirra jirtan koomentii jallisitanii himannoo jedhana okee. Yesuus Kiristoosii ani waaqa sana dhiisi. Ani nama jedhee wangeela keessatti wangeelan jedhu macaafa qulqulluu Baayibil keessatti dubbatee jira. Akkuma ani nama jedhee dubbate ani waaqa kan inni jedhee naa fidi an har'a kiristaanummaa si fudhadha. Kottuka arsi ibsan jiramen Yohaannis 13:13 barattoota isaatiin akkas jedheen barsiisas gooftas jettanii na waamtu. Isin akkuma jettan anuyyuu isaa jedhe. Qoyqa hin muddamin. Waaqa amma ati jecharraa maaduu taate waaqayyo ijaanis hin argine namu hojii isaatiin beekna nuti waaqa. Waaqayyo hojii isaatiin beekama. Akkamitti tokko cubbuu namarraa fuudhuudhaan. Cubbuu namni namarraa fuudhu kana beeki. Atamma cubbuu narraa fuudhuu hin dandeessu. Tasuma narraa fuudhaa maate amma fakkeenyaan cubbamaadha. Cubbuu narraa ni dhidhaamate.
Nama sirraa fuuchuun danda'u garuu si barsiisuu danda'a. Qoy na barsiisa. Kootu kootu naaf isa gaddaa. Qoy naaf isa gaddaa. Tiifin sagadu. Eenyuuf sagada? Tiifin sagadu. Kootu ka kootu. Kootu ergamoonni waaqayyoo moo namaaf sagadu moo waaqaaf sagadu? Waaqaaf sagadu. Okay. Ibroota tokko lakkoofsa 6 qina dubbisi. Tolu. Ibroota tokko 6. Ishi rakkoon qabu siif dubbisa. Na dubbisi. Iskiriinii agarsiisitii akka uummanni argutti. Si deebisa rakkoon qabu. Ani immoo ifa sii godha sana achii ka'ee ibroota. Okay, ibroonni gadallaa jira. Isaafis jilbeeffadhaa waan jedhuun si already ishi rakkoon qabu si. No. Nan beeka sana rakkoon qabu. No. Meeqa jette? Ibroota tokko lakkoofsa 6 dadhafi na dubbisi. Tokko 6. Eshi akkas jedha. Waaqayyo ilma isa angafaa waan hundumaa gara biyya lafaatti yemmuu erge immoo ergee fi ergamoonni garagara la ergee fi eshi erguu jechuun wanti ergame ergamaadhuma. Ergi jechuun ergamoonni iddootti erge jedhamu jira. Ergamoonni iddootti erge jedhamu jira. Yesus qofa malee kootu ergamoonni hundinuu immoo maal jaasitti aggeeffa dubbisi. Ergamoonni immoo maal jaasi? Qaamni erge jira moo hin jiru? Qaamni erge jira moo hin jiru kana? Qoy isa siin ibsan saphaani. Maqaa abbaa kan ilmaa kana qulqulluu siin ibsa. Gara biyya lafaatti yemmuu erge jedha. Qaamni erge jira moo hin jiru? Dubbisi fiti. Jira moo hin jiru? Jira moo hin jiru? Dubbisi fiti. Jira moo hin jiru? Ishi siif dubbisa garuutti siif deebi'a. Gara biyya lafaatti yemmuu erge immoo ergamoonni waaqayyoo hundinuu isaaf haa sagadan jedhee. Ishi. Qoy tasgabbaa'e jechuun duratti walii galleerra waadaa walii galleerra duratti namaaf sagadamu waaqaaf sagadama jenneerra. Qoy callisi. As keessa dubbii lamatu jira. Tokkoffaa irratti ilma isa hangafaa. Ilmi hangafaa waaqayyoof nama meeqatu jira? Waaqayyoo ilma hangafaa meeqa qaba? Tokko qaba. Ilma koo isa hangafaa kan inni jedhe Yesus Kiristoos qofa. Eeyyee. Yoo nama biraatiin akka waaqayyo inni ilma kiyya isa hangafaa jedhe sii fide akkam hangafa jechuun nama qotusuun hin jira jechuu miti yookiin nama xiqqaatu jira jechuu miti wangeela keessatti akkasitti nuban no ilma kiyya asitti ilma isa hangafaa jedhemi asitti ilma isa hangafaa jedhemi asitti ilma isa hangafaa jedhemi akka waaqayyo kee ilma isa hangafaa nama biraan jedhe yoo sii fide isa kana ilma gootamoo isa sana ilma hangafa goota. Hangafa jechuun tokkicha ilma isaa isa aangoo qabu isa waan hundumaa faraduu danda'u jechuudha karaa biraatiin. Okay? Isa waa faraduu danda'u isaa ta'u waan macaafara jiru dubbisaa jiraami. Asitti ilma isa hangafaa hundumaa gara biyya lafaatti isa ilma hangafaa isa ilma hangaficha. Ani gaafisi gaafadhe tokko qaba. Ilmi hangafichi qoy ilmi hangafichi maqaa Yesuus nama nageessan baay'isawee nama nageessan duratti walii galee sirriitti si dhaggeeffataa jira walii galee duratti baay'isawee duratti walii galee turre namaaf sagadama immoo waaqaaf jennaanii waaqafi as gubbaatti immoo erga Yesuus nama ta'e kottuga erga Yesuus Kiristoos waaqummaa hin qabu ta'e maaliif immoo sanuu nama keessaa immoo ergamoonni immoo akka namoota irraa caalanii argaman hin beekne. Ergamoonni kun immoo akkamitti immoo Yesuusiidhaaf sagadan? Akkamitti sagadan? Kana bichaan adeemsa bakka hundakin eessa hundakin siif kenna sana rakkoon qabu. Tokkoffaa irratti namni sagadamuuf kun ilma hangafaa ta'ee ergame taanaanii in sagadamaaf yoo jenne waaqayyo biraa sii fiduuf deema Yesuus malee ilma hangafa kan waaqayyo ilma koo hangafaa jedheen Yesuus qofa moo miti.
naaf deebisi. Yoo Yesuus qofa ta'e inni waaqayyo hangafti of course inni ilma hangafti isaa isuma Yesuusuma jedhannaa yu rakkoon qabu in kolfini fide ilma waaqayyo hangafa kan jedhame Yesuus Kiristoos qofa macaafa kana keessatti moo ilma hangafa kan biraa qaba Yesuus moo waaqayyo ilma hangafa kan biraa waaqayyo ilma isaa laalas waaqayyo ilma isaa isa hangafa jechuuni hangafa amma namoonni baay'een hangafa waan biraatti hiikachuu dandeenya gara biraatti soo deemne hangafa jennu agartee namoota ijoollee hangafa ijoollee umrii wal caalan jechuu miti gara biraatti hiikachuu dandeessa kana hangafa jechi jedhamu bakka baay'ee barnootas barattee tanatti fakkaata miti hangafa jechi jedhamu bakka baay'eetti qooddachuu dandeenya hangafa waan guddaa tokko waan gati jabeeyi wayii waan jabaa wayii waan gatii cimaa ta'e wayii fudhannee fakkeenya illee fudhachuu dandeenya barnoota kan barattu illee yoo ta'e gara barnootatti soo deemne jechuudha. Okay? Eeshi. Rakkoon qabu sanatti walii galle hamma bar ilma isa hangafaatiif kan sagadamu yoo ta'e ilmi hangafaa kan waaqayyo Yesuus qofa siin jedhe yoo kan biraa sii fide jarri lammanuu ilma waaqayyo isa hangafa inni sun isa hangafa ni sujuuchisaa fi rakkoon lakki obbo ilaalaan maatiin gara sin deeminiin fagaatiin sana deemne baay'ee fagaata obboleewwan Yesuus Kiristoos jechuudha ammaata inni suni namummaadhaan obboleewwan Yesuus Kiristoos yoo jedhanii ibsan kana sun namummaadha ibba keessaa duratti sitti meetan jedhan Yesuus nama ta'uusaa amanteet nama sun namummaa isaati amma as keessatti hangafa isaa kan jedhe Yesuus Kiristoos qoy Yesuus Kiristoos waan hundumaa faraduu isaa hin beektaa abbaan ofii isaatii homaa gochuu hin danda'u firdii hundumaa harka ilma isaatti kenneera jaa anti Yesuus Kiristoos ani ofii kiyyaawwama tokkoyyuu gochuu hin danda'u jedhe moo abbaatu gochuu hin danda'u jedhe Kotuka Yohaannis 5 qoy callisi abbaan ofii isaatii kot abbaan naageeffatamu abbaan ofii isaa kotuka nachakasi tamu nachakastu abbaan ofii isaatii homaa gochuu hin danda'u jechuun firdii hundumaa harka ilma isaatti laateera. Kot Yohaannis 5:27 baay'ee dubbisi. Baasi Yohaannis 5:27 hin kolfiin namoonni nazara jiru. Yohaannis 5:27 baay'ee dubbisi. Haqi maata ke is awesome maata kana go. Maata haqi 5:27 baasi. 5:27 baasi. Wangeela Furqaa Gabdaati 5:27 baasi. 5:27 baasi. Dura Kiristaanaatti deebi'i kan 5:27 baafta. 5:27 baasi. Subhanahu wa ta'ala. 5:27 baasi. Amma bobeessi karaa dhabdeeti amma abbaan ofii ilma malee abbaan ofii isaatii homaa gochuu hin danda'u tasuma karaa ilmaatiin malee karaa dhalatti duwwaadha. Oosiin jedhu aangoo hin qabu jechuu barbaade sun taane ati ilma istee abbaarraa waa gochaa wayii eegda taanaan homaa takkasin ilaalu sababni isaa karaa ilmaatiin mul'ate eenyummaa waaqayyoo hundumtuu karaa ilmaatiin mul'ate ibroota tokko gubbaarraa xumuree dubbata lammaffaa Yohaannis 5:27 haaqiitiin haa dubbisa haga 30tti dubbifan Yohaannis 5:30 suni homaa gochuu hin danda'u kan josanii taatoti rakkoon qabu isa sin dubbifan garuu inni sun namummaadhaan inni sun tasuma namummaadhaan Yesuus Kiristoos anumaa gochuu hin danda'u Yesuus Kiristoos akka abbaa koorraa dhageettan faradaa jechuun isaa way beekna Yesuus Kiristoosiin yeroo inni namummaadhaan jiru malee beekna nu sila yeroo namummaa maa jettan yeroo namummaadhaan jiru malee sana dura waan biraatiin maalitti beekna nuti Yesuus Kiristoos namummaadhaan mul'ate jechuun hojii isaati. Hojii inni mul'ise. Amma dura dhugaa waaqayyoo jecha hamma jettee fi dhiifama waaqayyoo. Nan jedha dhibba keessaa dhibba abbaan wangeela jedha wangeelli jedha wangeela baasi Yohaannis 5:27 afaan koofisa. Isa jettu abbaan amma Yesuusin abbaan humna hin qabu ofii isaatii waa tokko gochuu hin danda'u isa tuffii dira ga'a. Abbaan ofii isaatii homaa gochuu hin danda'u Yohaannis 5:27 dafii baasi. Yohaannis 5:27. Kana jaasa. 5:27 jetteeni. Eegashiimmoo gaasinuma deebisnee isinuma wal barsiisuutu nurra jiraata akkas taatu nagaya. 5:27 dafi. Akka uummanni argutti. Yoo miti kaameraarraa fuula isaarraa xaraguu jedheetti. Ishi.
qoy irratti diimaa si godha. Sorry. Favorite godhachuu osoo hin taane akkas gochuun barbaada. He. Kalarii itti si gochuu barbaadeeti. Akkas gochuu barbaadeeti. Dubbisi. Abbaan isaa firdii akkan ilaala sageeffa'u inni ilma namaa isa ulfina qabeessa waan ta'eef abbaan isa firdii akka inni faraduuf gooftummaa kenneeraaf. Waa'ee mee duubatti deebime lakkoofsa damii jaarraa dubbisnaa gaddabii. Ebade ati onnee duubatti deebisi qoy duubatti deebisi. Duuba isatti si deebisu. 20 jaarraa dubbisnaa duubatti deebisi maamoo damtaa 20 jaarraa kanuma 20 jaarraa. Ishi. Abbaan kinoo argadheera. Abbaan ofuma isaatii burqaa jireenyaa akka ta'e akkuma kanatti ilma isaas immoo burqaa jireenyaa akka ta'uuf isaaf kenneera. Iddoo abbaa ilma abbaan ofii isaatii qoy wangeela fide akka wangeela fide nan baasa qoy qoy muddami yaa salaam ebade qoy muddamin nan baasa wangeela nan baasa maa muddamta tokko namni bakka hundatti kan dubbatu yaa biyya kennameef gooftummaan kennameef subhanahu wa ta'ala. amma kutaa kana kutaa amma siin jedhe san yeroo biraa laalee si baasa. Walumaa galattuu amma laali abbaan karaa ilmaatiin mul'ata. Ani sana xiqqsiisaa siif kenna isati jedhaa jirtu. Waaqayyo humna isaa kara ilmaatiin akka inni agarsiise anuu sana xiqqsiisiif kenna. Sana jechuun waaqayyo ofii isaan gochuu hin danda'u osoo hin taane humna isaa kara ilma isaatiin ummata kanatti agarsiisa. Fakkeenyaaf ta'ammirii godhaa ture, du'aa kaasaa ture, dhukkubsataa fayyisaa ture, ta'ammirii adda addaa hojjetaa ture. Sana jechuun abbaan humna isaa kara ilmaatiin isinitti akka agarsiisa. Masalan yeroo alaazaa qoy atini maalitti amantaati? Gara waan itti amanutti dhufe gaa. Maalitti amanta qoyti? Maalitti amanta? Jechuun nan gaafaanis maalitti amanta gaafii gaafachuu mirgaan qaba. Beekan tokko akkuma gaafatamu gaafachuu illee qaba. Kanaaf qoy oguma beektuu taate maalitti amanta dafii naa deebisi. Anke hin jiruumi ani Allahatti amana. Ani Allahattin amana. Allah ni waaqa? Eeyyeen. Allah waaqa? Eeyyeen. Waaqatti amantaa jechuudha. Allahan Allahaadha. Waaqallee hin jennu iyyuu nuti Allahaadhuma jenna. Dubbichatu gizee akkas babbadaa dhaqee hiika biraa kennuu danda'a. Meebii beektaa? Sanaaf jenna. Maaliif waaqa hin jenne? Quraanni waaqa hin jedhaa? Waaqa jechuun maal jechuu silaa? Hin jedhuuti? Uumaa jechuun danda'a. Waaqni gara soo deemni naa deebisuu hin dandeessu gaafii kana naa deebisuu. Tasuma naa deebisuu hin dandeessu. Waaqni afaan maaliiti? Waaqa jechuun maal jechuudha? Waaqayyo jedhii waaqa jechuun samii mul'atu waan ta'eef. Amma namni walumaa galatti amma waan jechuu barbaade ergite oguma rabbiitti amanta'oo ta'e allumatti osuma amtee'u namni waaqatti amanu hojii gaarii agarsiisa miti. As gubbaatti gogaa keessi isaa goge kana waliin hin haasa'in ayyu jaakkee Ismaa'eelii qabamte gaa maalii taate gaa amma fakkeenyaaf namni tokko otoo tiikilii waan sirrii ta'e tokkotti osoo amani waan sirrii dubbata. Namni waan sirriitti amanu waanuma sirrii dubbata. Waan immoo waan hin xaqqabnetti amanu waanuma hin xaqqabne haasa'a. Waaqa argite? Hin agarre namuu arguu hin danda'u. Waaqa immoo maali an beekta? Waaqa argite? I'm sorry. Waaqa argite jettee? Indee yeroo hundan arga gaa waaqa. Ijaani?
Ijumani. Eeni ma ogaa akkas laalte kuni waaquma bar. Maalo. Maal taate? Jidduu samii fi dachii waaqa jechuun obboloota warroon asirra jirtan waaqa jechuun isa gubbaa kana samiidha. Samiidha. Tamii jira bar. Aywa. Doktor qoy. Gabbaa'ii jidduu samii waaquma argite kana ani kan nadi ammayyuu waaqa osoo gadi beesi garsiisa waaqa jechuun lafa duwwaa inni nama uume bakka waa ees dubbiin hin dabsin innumti uume suni eessa argite bakka isa hin agara isa sana hin agarre miti qoyqa amma immoo hojii isaa hin argina miti hojiin isaa immoo waan gaariidha waaqni waan jallaan jaalatu waaqayyo amma eshi Aggeeffatu. Wanjallaan maali? No. Nama arrabsuun nama loluun maaltu fide? Oi, miira keessa seenaa jirta yeroo tokko tasgabbaa irratti. Machiif otoo dhibba feete dhugaasiin jedhaati. Waan jallaa jechuun maal jechuudha? Waan jallaa jechuun waan hamaa wanta waaqayyo hin jaallanne. Wanti waaqayyo hin jaallanne maali fakkeenyaaf? Amma arrabumti amma namoonni nu arrabsaa jiran kana hin jaallatu waaqayyo. Namni waaqayyo sila? Nama jechuun waaqayyo jechuudha. Waa'ee waaqayyo suusuun namni sararratti waa'ee waaqayyo maaltu fide? Anamma kan jechaa jiru waaqayyo maal jibbaat waan jallaan jaalatu hin jee waan jallaa jechuun maal jechuudha innaan arraba ta'uu danda'a lola ta'uu danda'a. Nama arrabsu rabbiin hin jaallatu hin fedhullee irraa kun maal jedha shi ay gurbaa dooma ibbaalan እንደዚህ maaltu si galcheen maaltu nu galcheen umtuunan galchuu meena ani hojii keessan ilaalaa jira bar as gubbaattan hojii keessan ilaalaa jira fakkeenyaaf otuma na amansiisteyyuu amma akkattasu arrabni kun jiru am bayyeesus sun amala ijoollee kiristoos maal jijjiire xayyib bari nama si bilbilise adiifa mastaqurlaa nama itti bilbile maal namni itti bilbila osoo namni itti bilbile maasumaan qayyee nyaachisa gamaaltu naan ga'e ilmaan waaqayyoo weenku akka namni si ittiin bilbileen beeka qoomee warra harka walirra kaatu kana ol baafna wayobse hin jirtu iyyuu wayi tokko jira mana kanaaf waraana fakkaata gurri fadhee bara wallaahi nama si bilbile si abar baay'ee nama maaltu natti bilbila nama natti bilbilu hin qabu anu alhamdulillah akka dhufee qoy waaq jira akkami yeroo tokko waaq jira jedhu waaq jira akkasii lubbuti ma akkasuma jedhe dar waajjiran jedhe seete waaq jira wasiin jedhe waaqni jira garuu waaq jira maal beeka ayye video banaan jedhan ayyo video banu misteri bani rakkoon qabu sii mijata taanaan waaq jira way waaqni ni jira moo hin jiru injiranneetuma jiraachaa jirra ka eenyume waaqni keessoon kayr inshaallah waaqayyo waaqayyo jenneetuma amanna waaqayyochi suni eenyu maqaan isaa waaqayyo amma beekutti yaa waaqayyuma jechuun afaan maalii jechuun amma fakkeenyaa fi waaqayyo jechuun kun uumaa jechuumi Ko eenyu uumachi sun eenyu
Waaqayyo dhaka. Okay. Waaqayyo kee waaqayyo dhuma afaan biraan hamma fakkeenyaaf afaan Amaariffaan maal jedhama? Mbeeku isaan. Ishi Ingiliziኛadhaan maal jedhama? Kana nama Amaariffa biyya Ingiliffa akkamitti beekan? Ishi waaqayyocha keessana eenyutu si barsiise? Macaafa qulqulluu. Macaafa qulqulluu kamii? Isa kamii? Inde? Macaafni biraallee hin jiraa? Jechuun macaafa qulqulluu kanatu baay'eedha jedhi saniif siin jedhe macaafa hamma fakkeenya 81 jira 66 jira isa kamtu si barsiise waaqayyo keessana? Ka 66 amma naa gale. Okay. Gobazi sanirrattu way gaafii gaafataa ture macaafichumti qulqulluun sun kan eenyuti jedhee gaafataa ture. Kan eenyuti keenya ka? Keessan ta'uu hin beeka garuu barnoota eenyuti macaafa qulqulluu jechuun Bible jechuudha mi? Macaafa qulqulluu hin beekan Bible ta'uu isaan beeku. Macaafa qulqulluu jechuun maal jechuudha ishii waan caafame qulqulluu jechuudha mi? Caafatni wanti keessatti caafame sun qulqulluu ta'uu isaaf ragaan kee maali? Caafatu maka. Fakkeenyaaf osoo fakkeenyuma si gaafadha. Waaqni ergamaa tokko ni erga. Eegasii ergamaan kuni eega dhufee waa'ii ergaa waaqayyoo sana barsiisa jechuudha. Ergamichi ergamee dhufe kuni waa'ii waaqayyoo barsiisa. Barnoota ati barattu keessatti ergamichi sun siif ergame actually garuu ammoo barnoota isaa osoo hin taane ati barnoota nama biraati. Fakkeenyaaf maal si fudhadha Yesus Kristos kan inni kara biyya lafaatti dhufee fi wangeela lallabuu ture. Kana jechuun wangeela yookaan ammoo misiraachoo oduu gaarii kan waaqayyo biraa jechuudha. Sana lallabuudhaaf dhufe. Garuu ammoo Bible jedhamee wangeelli hin jiru amma dhugaa dubbachuudhaaf. Bible jedhamee Bible jechuun macaafota yookaan kitaabota yookaan ammoo barreeffamoota hedduu jechuu. Bible jechuun qubee jecha afaan Giriik irraa kan fudhatamedha. Innaa kanatu irra amansiisaadha moo Yesus Kristos ergii daandii barsiisuuf dhufe? Yesus Kristos ergii wangeela waaqayyoo lallabuudhaa dhufe? Wangeelli Yesus jiraachuu qaba jettee yaaddamoo yaaddu? Okay, maqaa Yesus wangeelli mammoo geenidha. Fakkeenyaaf amma Yohaannis wangeela qaba, Maarqos wangeela qaba, Luqaas moo maali wangeela qabuumi? Wangeela Yohaannis, wangeela Maarqos, wangeela maaloo jedhamee kan waamamu ni jira fakkeenyaaf. Suni wangeela jiraati. Wangeelli Yesuusis wangeela wa'ii qaba ture. Wangeela kan waaqayyoo kan lallabaa ture qaba. Wangeelli sun maaliif dhibame macaafa qulqulluu kana keessa? Wangeelli Yesus jedhamu maaliif dhabameedha? Maaliif dhabame osoo hin taane wangeelli Yesus lallabaa ture akka jiru macaafuma keessatti barraa'eera. Garuu wangeelichi sun hin jiru macaafa keessa. Okay. Wangeelli Yesus wangeela lallabaa ture. Wangeelli Yesus lallabaa ture sin macaafa keessa hin jiru. Wangeela waaqayyoo lallabaa ture Yesus Kristos dubbatee jira. Garuu wangeelli Yesus Kristos hin jiru macaafa qulqulluu keessa. Wangeela Maarqostu jira, wangeela Maarqos, Maatiyos, Luqaas, Yohaannis kanatu jira. Phaawulos illee wangeela Phaawulos. Yesus ofiisaayyuu wangeela akkas taanammaa wangeela waaqayyoo lallaba jedhe reen ofiisaa wangeela taanaan. Amma macaafa deemnu macaafa biraa qabdaa miti? Macaafichi suni ani wangeela waaqayyoon lallaba jedhee dubbataa ture. Wangeelli sun eessa jiraadha gaaffiin kiyya gabaabumatti? Karaa macaafaas deemuu hin dandeenya. Okay, wangeela jechuun duratti kan Andeliis gaasitti nagaggari samichaallo.
ስለ ምስራች ቃል ማለት የምስራች ቃል ነው ምናምን ብላችሁ ስትነጋገሩ ሰምቻለሁ። ያ እንድረት ወጅንዱበቻ ቱርተሱዲ ሃያ የምስራች ሰገሌ ዋቀዮት ከነ ኢየሱስ ዱበቻ ቱር ሊትራሊ እሱ የሰማውን ነው ያወራ ክርስቶስ። እነዚህ የጻፉት ደግሞ የሰሙትን ነው። አይ ኖሮበት ማውራትና የሰሙትን ማውራት የተለያየ ነው። ሮሜ ምዕራፍ 1 ላይ ሴኙራ ደገኤ ዱበት ስለ ክርስቶስ ወንጌል ቆይ ወንጌላ ከንዱበቴ ወሮታ ዱከቡቶታ ክርስቶስ ራይ ሉቃስ ከንደገ ሉቃስ ብቻ አለ ዱከቡቶታ ራ ከንደገ ዱከቡቶኒ ክርስቶስ ራ ዳጋኒ ምክንያቱም ሉቃስ ዱከቡቶታ ጀዋን ቱሬፊ ማርቆስ የርገሞታቲፊ ሉቃስ ከንበራይ ማርቆስ ዲቴል ኢየሱስ ራ ዳገ ዮሐንስ ኢየሱስ ዱረ ጅራ ጳውሎስ ሙላታን ጀዳ ሙላታ ጳውሎስ ሙላታ ማለት ከክርስቶስ ጋር የነበሩት ቆይ ክርስቶስ እጅ ወራቱራን ይፊ ወር ክርስቶስ ቦደ ጅራን ያርገሞን አዳባኒ ጅሩ ተቆላማ ፊ ጳውሎስ ወሮቱ ቆላማን ከሰንጀሩ ካስንዴ ወሮቱ ቆላማን ከሰንጀሩ ጳውሎስ አብጁዳን ዱበተ ያኒ ከንሳ እኒ ሙላታ ጀቹን አብጁ ጀቹዳ ሙላታ ጀቹን አብጁ ገርገራ ማል ጀቹዳ ገርገራ ማል ጀቹዳ ሙላታ ፊ አብጁን ገርገራ አብጁ ህልም ለመባል ግዴታ መተኛት አለብሽ። ማል ጀቹዳ አብጁ ጀቹዳ ፍርድር ከመረፉ ቀብድ ሙላታ ጀቹ ገሩ ጳውሎስ ከና ለሙላታ ራፌት ሚት ሙላታ ጀቹ ማከም ጎዴላል ኦሱመ ደምቱ ካራረትለ ተቼትለ ላሉ ደንዴስ አርጉ ደንዴስ ትበቹ ደንዳ ሰገሌ ወይ ዳጌስ ሰገሌ ዳጌሱ ሰገሌ ሲት ሙላቱ ሰገሌን እኒ ዳገው ኩኒ አከስታና ሰገሌ ዳጌሱ ዳ ኦይ ህልም እንደዛ አይደለም። ህልም ለመባል ግዴታ መተኛት ግዴታ ነው። ባይዘው ህልም ለመባል ሙልአተ ጀቹን በሪ ሙልአተ ጀቹ ዋም ራኢና ህልም ይለያያል። እሺ ሚያከም ይተብሰኑ ጎዲኑት ያረስራ ዳጋ ጅራ ቁጭ ብለሽ ይኸውልሽ እንደዚህ እያፈጣች እያየሽኝ እያየውሽ አነም ስላላቱማ አከነት ነመላላቱማ ሰገሌ ወይ ዳጋው ደንዳ ነመላላ ማነው ከሰታይ እንደውይታይ ዳጋው ደንዳ ሰገሌ ወይ ሰገሌኙ ዳጋ አይ ሰገሌኙ ትልያተው ሙላታ ከንጀዳሙ ከሙላታ ከንጀዳሙ ከረፈም ያቃብጁ ሰን ታርጋሙ ምትንጀቹ ፊኒ እሺ ሰገሌኙ ዳጋ አይ አብጁ ፊ ሙላታ ወቅቶ ኮን ጎቴ ተፈ ሰገሌ ዋቀዩ ሙላታ የግጅዳሜ ማልቱ ሙላታ ያማ ፈከኛ ጳውሎስ ከነቲ ማልቱ ሙላታ ሰገሌዳን ሰገሌ ዋቀዩ ዳገይ ግራ ያጋባላት እንዴ ሰገሌዳን ሰገሌ ዋቀዮ ዳገኤ ሰገሌዳን ሰገሌ ዋቀዮ ዳገኤ ከናጀቹ ማልጀቹዳ ሴናታ ጳውሎስ ባየሌ ማለት አሰው በርባቺሱ የሮ ወይ አሪያታ ቱሬ የሮ ሰምቦዳ ገራ ደማስቆ ደሙ ገራ ኢየሩሳሌም ወሶ ደሙ ዳ ካራረት ሙለቴ አው ጀርገመታ በቆና ሰገሌ ኩዳ ዲግዳሚ ለማካስ ምናምን እንጅራ ኦሱ ዱከቡቶተ ክርስቶስ አሪአቱፍ ጋራ ኢየሩሳሌም ደሙ ደማስቆ ረት ሙልዳትቻ ካናርገን ስለዚህ አካና መጥኤት ዋቀዮ ዳገኤ ጀቹዳ እዛ ጋር ደማስቆ መንገድ ላይ ነው ክርስቶስን ያገኘው። ማኤገስ ኢየሱስ ክርስቶስ ሰገሌ ታኤ ዱፌ ሰገሌ ዋቀዮ ገረ ደቺት ዱፌ በር ዱፌ ኩቴኒ አከሚቲ ለማፈደጋ ኖ ክርስቶስ እንጅሩ ኢየሩሳሌም ክርስቶስ ለፈረ እንጅሩ ኢየሩሳሌም ጳውሎስ ፊት ዱበ ኢየሱስ ክርስቶስ ሚኒ ኢየሱስ ክርስቶስ እኮ ኤገስ ነመታ ኤራ ኤርገስ ነመንታን ኤርገ ጳውሎስ ቦደ ነመንታን ጋፊክ የሄኑ ባኒ ነሙማ ኢየሱስ ክርስቶስ ኢየሱስ ክርስቶስ ነሙማ ሳመኔ ዋ ብራቤክ ናኑቲ ቆይ እስን ቤተን ኢሲኑም ቲቤክተኒ ዋቁማ ሳመሌ ወንቲ ብራይብ ሰሜራ መጫፈ ከሰቲ ዋቁማን ሳይብ ሰሜራ ኤርገማ ሰው ኢሳሜራ አትንቤክቶቹን በር እንጅሮቹም የተናገር ይሆነ የለም ማለት አይደለም ማለት እኛ ላይ ማለት እኮ የለም ማለት አይደለም አነገን አርጌቲ እንጅሩ ዮጅራቴ አከዘዳመ እሺ ኢየሱስ ክርስቶስ ነሙ መቱሬ ዋቁማን ሳ ኤሰቲ ኢብሰም
seera uumamaa irraa haga mul'ataatti yoo jiraate tiksi. Eeshi siifin kenna rakkoon qabu sana soofna. Duratti tiksi way baastanii turtan mucaa wajjin Yohaannis boqonnaa 13 irratti. Maal jedhu? Gooftummaa namaaf kenname jetteen wajjin taas turte miti? Eeni. Miti akkas miti? Yesus gooftummaa isaaf kenname qaba. ሎርድ የሚለው ቃል በእንግሊዘኛ ምን ማለት ነው? እምቤኩ አን እንግሊዘኛ ዮ ግሪክ ጅራተ ግሪኪና ፊዲ ሎርድ ማለት ቆይ ነዳጋይ ካሺ የምቤክ ንስትንማ አመካንስ ቅድረቶችና ሳቱርተን ጎፍታ እንጀዱ አቦ ነማፍ ከነሙ ለታው ደንዳ ሜቢ ታው ደንዳ እንግሊፍ ሳገሩ ምናልባት ሳር ወይ ደግሞ ቆይ ስትንማካ ሳር አይደለም የሚለው እንግሊዘኛው ሳር ማለት ጎፍታ አከጀቹት ሎርድ የሚለው ቃል ሊትራሊ ስለ መለኮት ነው የሚያወራ ጀቻ ዋቁም ማዳፍ ቆፈ ከነሜዳ ሎርድ እንጀዱ ሶ እዛ ጋር የተጠቀመው እንግሊዘኛው ሎርድ ነው የሚለው ይሄ ሳን ምናምን አይደለም አቦ ነሙም ማዳፍ ከነበሰኒ ሚት ኢሳዋቁም ማሰናሳ ሎርድ የሚለው ቃል ለሰው ስለማይሰጥ ስለዚህ የመለኮቱን ኃይል ነው እግዚአብሔር እዚህ ሎርድ ምናምን ዲሲቲ እንግሊዘኛ ዳኒ ማሊፍ ዲስና ኤሎሂም ጀዳሜሙ ኢሳ ግሪኪኑ ፊድ ኢሳ ወሊገላ ኢሳ ግሪኪን ቀቡካን አከም ሲጎደሬ አፋን ኦሮሞዳን ዱበዱ ጋ እንግሊዘኛን እስኪካ አፋን ኦሮሞ አትግሪክ ፈዶና ሰና ከምት ግሪክ ይብረዳት ግሪኪ ዋቅኒ አከሚት አከ ዋማሙ ሂምቤ ከዋቁማ ነመ ፈከኛ ፊ ኤሎይ ጀዳ ቱረ እኒ ሂም ማልጀቹ ኤሎይ ጀቹ ማልጀቹ ቀበረኮን ቀቡ ማልጀቹ ኤሎሂም ጀቹ ማልጀቹ ዋቀይ ጀቹ ኤሎሂም ጀቹ ዋቀይ ጀቹ ኤልሻዳይ ጀቹን ማልጀቹ ሰነ ጀቾ ተባየቱ ጅራ ረኮን ቀቡ አዶናይ አገርቴ ዋናትን ቤክን ባየቱ ጅራ ይችላል ወላሂ ኢሎሂም ብቻ ከነ ቆፋዩ ሚቲ ባየቱ ጅራ እንዱ ቢሳ ሰነስራኩን ቀቡ አብሽን ሶ እናንተ መምህርና ጌታ ብላችሁን ጠራችሁ አይደል ያለው ሎርድ ይሄ አምላክና መምህር ነው የሚለው እንግሊዘኛው ሜ ኦበሌሲቲ ያ ጌታ እንደተባለ አይደለም ዋቅ ጅራ ፈከኛ ፊ ኑሲ ኤርገማ ከና በመሐመድኒ ሰይዲ ጀነኒ ዋምና ሰይዲ ጀቹን ጎፍታ እጁ ሀማ ማርያም ጋፋ ከራ ነምትቻ ሴሎኒሞ ማለከስ ብረዳቱ ጎፍታ ኮጀቴ ዋማ ቱርቴ ጎፍታ ጀቴ ዋማ ቱርቴ namni ishee ማርያም ጀቀንቲ ጀቹዳ ከነ ጀቹ ዋቀ ጀቹ ሚቲ ኢላ ila jecha shakkiin qabneen hoy hamma salphisne animal siin jedha jecha shakkiin qabneen yookaan waan tokko as naqabee achi qabiin qabneeni nama akka ta'e barraa'ee jira waaqa kan jedhu naa fida kanuma sinirraa fide ana amma harka sadii oli sinii qaba akkasi shaadaan keessan garuu namaan ta'uyyuu quba sadii akkamitti ol qaba namni ኢየሱስ ዋቃ ከተይነት ሚዳም ኢየሱስ ዋቃ ተኡ ወሮን ያደ ሳኒ ዱበተኒ ጅሩ ረኮን ቀቡ ገሩ ሃታኡ ያዱ መነሞታዩ ዮታኤ ኢየሱስ ክርስቶስ አካ አኒ ኢልመ ነማ ጀዴ ዱበቴቲ አኒ ጀዴ ኢልመ ነማ ጀዴ ለሙማ ኢየሱስ ነማንታ ስሪተማ ኦኬ አመ ግማሽ አማናኒ ግማሽ አንታ ዋንቴፍ ፋፋና ወጥና አፍተሚሻና አኒ ዋቂላ አኒ ጀዴ ኢልማ ነማ ጀዴ መጫፈ ኬሰ ጅራ አኩማ አኒ ኢልማ ነማ ጀዴ አኒ ዋቀዮ ኬሰኒ ከጀዴና ፊዲ ወካን አሞ ዋቀዮኒ ኢኒ ዋቀ ለመፋዳ ወካን ኢኑምቱ ዋቀ ዋቄሳ ካንኒ ጀዴና ፊዲ እሺ አማ ፋርፋና በቁና አፍተሚሻና ባሽ farfannaan baay'ee barnoota eenyuti si baasaa dhuma gaaffii
Kulla ko isina so na yero price. Parfanna na bas. Macaf mageenyen. Faarfannaa lakkoofsa meeqa? Mishan lakkoofsa jaarra na bas. Afurtamishan lakkoofsa ja'a na bas. 45 Lakkoofsa ja'a. sagaleen kee dhagaadha yaa Waaqa jira. Mishan lakkoofsa jaarra na bas. Meeqa jedhaara uummata koomentii barreessaa. Yoo eerfooniitti godhattee ta'e itti baasi Waaqa jira. Eerfoon irra hin jiru. Nagaamu sagaluun koo. Ni faffagaata maadiri. Eeshi. Faarfannaa 45 lakkoofsa ja'a na bas. 45 lakkoofsa ja'a. Hamma si dhaga'e. 45 lakkoofsa ja'a. Viidiyootti si zoorsiisa qoyni dubbifatta. Eshi. Jedhi. Dubbi qoytti. Oromi fasaa baay'ee perfect miti na dubbi. Kunoo ni mul'ata. Eshi. Teessoon kee Waaqayyo siif kenne. Teessoon kee Waaqayyo siif kenne yeroo hundumaa kan bara baraati. Uleen mootummaa keessaa ulee qajeelummaati. Waa'ee Waaqummaa Yesuus eessatti dubbata. Inni asumna koy. Akkas jedha afaan ni amaaru. Sifin dubbisa. Minaalbaat isa miyaallisha? Eshi. Inni dhageessa miti? Hayyee. Eeyyeen. Aምላክ ሆይ ይላል። አምላክ ሆይ ዙፋኒ ከዘላለም እስከ ዘላለም ይኖራል። የመንግስት በትር የቅንነት በትር ናት ይላል። አማሪ ፈሰው ቀባት ናባሲ አምላክ ሆይ አምላክ ሆይ ዙፋኒ ከዘላለም እስከ ዘላለም ይኖራል። የመንግስት በትር የቅንነት በትር ናት ጀ ማንጌቹ ዳሬ ኤኙቱ አከስ ጀዳው ጅራሬ ቆይ እና ጋም ሰገነን ከየልከም አምላክ ሆይ የሚለው ቃል በመዝሙረ ዳዊት ላይ አምላክ ሆይ የሚለው ቃል የሮ ቶኮ ማይኪ ቀበዱቲ በነዱ ሰገለን ከባይና መጄካ በነዱ ትድበዱ ሀማ እዚህ ጋር በመዝሙረ ዳዊት ላይ ማን ሲጀቃራ ሰገለን ሳና ቆፈ ጄቃ ጅራሞ ሲኒስ ጄቃ ጅራ ሰገለን ሳከሰማ raga ana rajim earphone rabasi earphone kaba miskina network sat inna gama yeroo tokko barni dhagaama jidduu-jidduudhaani akkantini si godha malee dish amma annagamu sagalen kiya baist annagamu in dhagaama Muhammad jedhi dubbadhu እሺ እዚህ መዝሙረ ዳዊት ላይ እያወራ ያለ ስለ ኤሎሂም ነው። አምላክ ሆይ የሚለው ስለ ኤሎሂም ነው፣ ስለ እግዚአብሔር ነው። ይሄን ታምኛለሽ? ምንድነው? አዎ ስለ እግዚአብሔር ነው እየተወራ ያለው። ግን እግዚአብሔር ስንት ነው? ቆይ ዋይ ዋቃት ዱበቻ አረምት ወከለት አምላክ ሆይ አከሰከስ ጀዴ ከዱበታ ጅሩ ኦፍ ኮርስ ዋይ ዋቃ ዱበታ ጅራ ዋቅን ሱን ኤኝ ዋቀም ይቀቱ ጅራ ዋቃ ሰላም ሞስተ ነገር ሲስ ኤብሮታ በቆና ተኮ ለኮፍ ሰዴት ረና ደቀ እሺ ቆይ ዋቃ ተኮቱ ጅራ ሚቲ ዋቅየቸ ላሉ ደምና ወሊን ቆይ ያመዳቂ በከስ እንዳቂ ሲንጀር ሰነቂያት ዲስ ዋምብራ ቆይ አንቺ ሲፍዳ ቀረኮን ቀቡ አከስ ታናን ኢላ አኒማሊፍ የሮ ባየ መጫፈ ከሰን ከሳ አንትኒ ሲኒ ባሱ ሶዳደ ቤታ ሀመ ከን ኢላ ዲስ እሺ ዱበዱ ማል ጀደነማ አምላክ ሆይ ኤብሮተ ብረዳቂ ኤብሮተ በቆና ተኮ ደቂቲ አምላክ ሆይ ማል ጀደ ጀቺ ሀማ አምላክ ሆይ ጀቹን ጎፍታ ያ ዋቃ እሺ አምላክ ሆይ ያ ዋቃ እሺ ዱበዱ ዘላለም እስከ ዘላለም ይኖራል። ዙፋኒ ከዘላለም እስከ ዘላለም ይኖራል። ቴስሚ ካንኬኒ በረራ ሀገ በራቲኒ ጅራታ ቴስሚ ከ በራን ገበራት
kana waaqayyoof Elohim duratti jennisaniif dubbatan. Eeshi. Ilaa. Kana tokko lakkoofsa 8 bira. Ish qoy wait siif dhaqaa eega sana siibanee ka'ee immoo ofuma kee goolii of galchitaa jechuudha. Maal naa bani jettee? Ibroota boqonnaa tokko lakkoofsa 8. Ibroota ishi. Faarfannaan kakuu moofaa keessaa ati immoo ibroota keessaa kakuu faarfannaanii kakuu haaraa kakuu moofaa keessaa ibroonni ammoo kakuu haaraa keessaa ibroota meeqa jette? Ibroota meeqa? Boqonnaa tokko lakkoofsa 8 irratti. Tokko 8. Eshi akkas jedha. Waa'ee ilmaa garuu jedha. Teessoon kee yaa waaqa. Waa'ee ilmaa dubbata. Waa'ee ilmaa garuu waaqa. Waa'ee ilmaa garuu teessoon kee yaa waaqayyo bara hammaa baratti bara hammaa baratti ulee mootummaa keessaa ulee qajeelumaatii jedha. Qoishi. Maal jechuudha? ቅድም ያነበብነው ሊቆይ ስትንማጋ ሊተራሊ ቅድም ያነበብነው ቃል ነው ለልጁ እዚህ ጋር የተጠቀመው ለኤሎሂም የተጠቀምነው ቃል ማለት ነው። ኤሎሂዳም ኢሰ ዱብስነሰን ኢሰ ዋቀዮ ድረት ይጀነሰን ስለ ልጁ ግን ይላል እዚህ ጋር ዋይ ኢየሱስ ክርስቶስ ጎፍቱማሳ ስለ ልጁ ዋይ ኢልማ ካን ቆይ ዋይ ኢልማ ጀዴ ካን ዱበታሩ ኤኝ ዋይ ኢልማ ጀዱ ባይዘዌይ አከ ያደነመ ወኢ ተኤፊ ኤገሲሞ መለቶ ቆዱ ኬሰ ካአሜት ካን ያደነመ ወኢ ቲሚ ያደነመ ወኢ ቲሚ ዋይ ኢልማ ጎፍታቱ ዱበቻ ጀ ኤኙ ጀዳ ጅርታ ኢየሱስ ኢንታሲፍኑ ዋይ ኢየሱስ ታማል ፈሬ ሰማሌ ጅራ ከንብራ እሺ ዋቀዮ ቶኮቱ ጅራ ቶኮሱ ኢየሱስ ሊቹዳ Amma was Trinity bar nak nebar. Waaqayyo Yesus Kristos gooftaa dama gooftaa dha miti dabar. Ishi waaqa taasifne. Dama gooftaa dha miti. Yesus Kristos waaqa jedhi. Jedhi. Waaqummaan isaa siigalamu singal. Kristos waaqa jedhi. Waaqayyo Yesus Kristos waaqa jedhi achi ka'emoon immoo tiksii saddeesii kenna. Tiksii bira nak nabar. Amma siigale dubbichi. Duret faarfannaarratti kan dubbisne sun oy ila faarfannaarratti faarfannaani kakuu moofaadha barnoota muuseeti muuseen kan inni waaqessaa ture achi keessatti kan dubbataa ture tokkoo fi tokko waa'ee faaruun kan muuseeti miti faarfannaan macaafa ishi kottu yesuus erga waaqa jettee kuni kijiba wala kana kijibsiisi yookaan of kijibsiisi akkas jedha Qorontos tokko saddeet irratti nuuf garuu jedha waaqayyo tokkichatu jira innis abbaa isa waan hundumaa uume waaqayyo meeqatu jira itti siifuuf waaqayyo meeqatu jira itti siifuuf waaqayyo meeqatu jira jedhaa jira iddoo kanatti meeqa waaqayyo meeqa tokkotu jira dubbisi tokko sun eenyu tokkotu jira itti siqi dubbisiin haasofna tokko sun eenyu itti sii xumura ila konsepti isaa tiksii tokkoon miti kan hubannu itti siqa kunoo qoodee intini jedhee jira asitti just gaap godhee jira fi ibsa nuuf garuu waaqayyo tokkichatu jira gaap godhee jira eeni waaqa meeqatu jira jedhe tokkichatu jira innis abbaa isa waan hundumaa uume waaqayyo meeqatu jira dubbisi maa sodaatat sanbira gabartee dubbisu ishi asitti waaqayyo yesuusi tokko sun yesuusi endubbistu ati tokko sun yesuusi siin jedhe amma kan yesuusin haasofna bar maaliif konseptii si qaban nu gargaarre inni gooftaa ta'e kuno yesuus kristos gooftaa akka ta'e hin dubbata sana itti sii dhufa achumaan itti fufiitii dubbisi itti siiqii dubbisi itti sii fufa waaqayyo meeqatu jira macaafa kana keessa waaqayyo meeqatu jira gaafi salphaa tokko meeqummaa isaa hubachuu tiksiittaan dubbisii sin jedha bar tokko siin jedhe sii hubadha rakkoon qabu tokko inni yaada keeti innis abbaa
kuno waan macaafara dubbataa jira. Innis abbaa isa waan hundumaa uume. Waaqa tokkotu jira jedhe abbaa isa waan hundumaa uume jedhe ishi eegasi maaliif asitti Yesuusiin waaqan jedhe akkas jedhe waan hundumaa uume jedhe isa nu maqaa isaatiif jiraannus isa nuti maqaa isaatiif jiraannus akkasumas gooftaa tokkichatu jira. Innis Yesuus Kiristoos isa wanti hundumtuu ittiin uumame jedha. Eenyutu uume? Qorontos tokkoffaa lakkoofsa 8. Yesuus Kiristoos asitti maa waaqan jedhamini? Maaliif waaqni tokko akka jiru abbaa jedhamee Yesuus Kiristoos maaf gooftaa jedhame? Boqonnaa tokkoffaa Qorontos tokkoffaa boqonnaa meeqa? Qorontos tokkoffaa lakkoofsa I'm sorry qoy. Por asasi por awla. Ilame Qorontos tokkoffaa 8 ja'a. 8 ja'a bas. 8 ja'a. Eesh dhaqeen dubbisa. Dhaqi dubbisi. 8 maa Yesuus asitti waaqan jedhamini? That is the big question. Ayu jecha eenyu akka ta'e dagataan deemka. Qorontos jedhaman beekna. Barreeffamni kun barreeffama eenyuuti dura akkasitti fuudhu. Phaawulos. Jecha Yesuus fudhanna garuu numa dubbisu ni marotto. Rakkoon qabu. እሺ አሁን በአማርኛም ጌታ ነው የሚለው በኦሮምኛ ጎፍታ አይደለም። አምላክ አንድ ነው እኮ አምላክና ጌታ አንድ ነው። ጌታ ጎፍታ አምላክ ዋቃ ማል በሌሴ እዛ ጋር ጌታ ነው የሚለው በአማርኛ አቃለው። ኢየሱስ ጌታ ነው ቢባል አሜን ምንም አይደለም፣ ግን አምላክ አይደለም ነው እኛ እያልን ያለ ነው። አሁን አይወልሽ ዋቀዮ ጀች ጀዱ ኢንጀነራል ነው አማማል ትሪኒቲ ገሰማት ይችላል ዋቃባ ዋቀዮ ጀች ጀዱ ዋን ዋቄፈሙ ጀቹዳ ኖ ዋቀዮ ወንቲ ጀዱ ከን ዋቄፈሙ kan uuma waan hundaa ta'e jechuudha. Waaqayyo jechuun amlaaki yookaan immoo kan waaqeffamu jechuudha. Gooftaa jechuun gini lafittis haa ta'u samittis haa ta'u qaama wa'ii irratti aangoo guddifamuu isaaf kennamuudha. Izaa gama miilau geetaa no yeedu. Macaaf nama harkaa qabdu kuni hiika Ingiliffaan qaba. Haa qabaatu fichi. Asnaabaasitti nan dubbisaan. Asnaabaasitti nan dubbisaan. Kanan siyawaaqaw diddeennaammoo አይደለማ ጎፍታ ወነ ጀዱ ፍረቹን በርባዱ ካት ani gooftaa nama namaaf qofa kenna eeni so waliin gallu qaama turgumii isaa irratti waliin gallu waan ta'eef kan biraa dubbisuu qabna. Giriikiin fidaga akkas taana ishi Qorontos 1:8 na 8 ja'a. Kanada I know in Ingiliffaan dubbiseen beeku dhugaa dubbachuudhaaf so then about eating food akkamiti kana ja'a maal jechuudha silayyuu 4 5 ja'a okay ja'a will think okay yet for you tabaaf qab duratti sitti meera jechi lord jedhu namaaf kenname beeku sin jedheera. Okay. Gaadin maaf hin kennamneefi Tayyib? Maalif gaadin hin kennamneefi? Gaad maalif hin jedhamu? There is but there is but one Lord lad. Asitti maal jedhee waamame? Waaqni maal jedhamee waamame? God. Maalif Yesuus Lordii ta'eere? At the same time Lordim tabilo ittalla. Kottu nyaataa barba. Hin nyaataa kottu. Kottu nyaataa. Injiru wanta akkasidhamu. Asitti waaqasa sanaan gaarii jedhamee asitti immoo Lordi jedhamee kunis waaqa kunis waaqa. Kunis waaqa kunis waaqa. Kana jechuun immoo si jammar waan isi jettu kana. One.
one God waaqa waan bichaaf dibar isa oromiffaan dubbisne bar one God eeni oromiffaanis akkas jedha nuuf garuu jedha waaqayyo tokkichatu jira jedha asittis waan God jedhe eessallee dhaqi waaqni tokkicha innis abbaa isa waan hundumaa innis kuno asittis maal jedha waan God ergi jedhe kan the father abbaa allaqi dhumate dubbichi maa of addaadaalchistu maaliif of addaadaalchistu tokkicha qoy balleessini qoy waan kan xiqqoo zoom godhe gaara achina raachi qabe ihoo maqaa isaatiif jiraannu jedhee akkasumas gooftaa tokkichatu jira innis ኢየሱስ ክርስቶስ አለቀ ሎርድ የሚለው ቃል ትክክለኛው ለአምላክ የሚሰጥ ቃል ነው ነው የሚልሽ ወንታ አካስ ጀዳው እንጆ ወንቴ አካስ አትንበክቱ እንጅረቹ ምት አኒ ዋኒ በረፈም ማሊፈን ዱቢሳ ምናልባት ያንቺ ቤኩምሰ ከዲቷችን ገኘዳ ቤኩምሰ ከያችን ገኘቹን ሞ ነገርዮ ቤኩምሰ ከመጫፍ ጃተሚ ጃ ከናን አለማልቱ ጅራ የሂካ ሰገረገረ ሂካን ቆይ አማ ኦሶ ሙስሊማ ታቴ ዱርሳ ዋን ከነ ፊጡቱ ስረ ጅራተ ከነ ፊጤ ካቴ ሐዲስ ሙስሊምቱ ጅራ ቡኻሪ ጅራ ኢብኑ ዋጃ ጅራ ሰነ ዱጋ ኢስላማ ባየቱ ደንዳዩ ኩነሞ መጫፍ መጃተም ይጀ አከራ ኦፈቅ ማልቱ ጅራ ሲታዩ መጫፍ ጃተም ይጃራ የሮ ሂከም የመጀመሪያው ጋድ የሚል ቃል አለ አማሪፍ መሳረዩ ሁለተኛ ሎርድ የሚል ቃል አለ ሁለቱም ለአምላካዊነት የሚሰጥ ስም ነው የሚለው ድብሱ መጀልቀባ ተረጡ ወንታ ከስ ጀዳሙ ሂንጅሮ አልኩኩ ቤክቱ ጀቹዳ በራማት ወንታ ከስ ጀዳሙ ሂንጅሮ ዶንታይን አንም ቤኩ መጻፍ ኦዶና መስት በኔ ሲት ነገር ስለ ካሜራ በነዋን እንደንደኝ ፈኒ ጀልቀቡማ መጻፍ ንከኛው በራው ትራንስሌት የሚደረግ ቃላቶች አሉ ሎርድ ጋድ የሚል ናቹራል isa jalqaba fidati afaan giriikiin isa barraa'e fidaa afaan giriik keessaa finnariyaa amma oromoodhaanu hinde oromoo taanaan isa oromoodhaan si barraa'e fudhatta gaakke ala keefik maatu ingiliffaa ተደርጎልን ለኛ ተሰጡ ኑ ከነመ ሚቲ inni sunis translate inni kunis translate dhami kana ስለዚህ አሁን ይኸውልሽ ሎርድ የሚለው ጌታ የሚለው በሰውኛ የተሰጠ ቃል አይደለም ሎርድ የሚለው ለአምላካዊነት የተሰጠ ቃል ነው የሚልሽ ነገርየውን አትንቤክቱ ጀቹን ወንትችን ጅሩ ጀቹ ሚቲ ሲገለ ቤኩም ሰከይቶታችን ገኝ ጀቹ ለማለ ወንት ስለምጅራል ኢላ አባን ፈደጀ አያንቱ ለረገሜ አያንቱ ጀዲያ አዩና ደገ ከነዱረ ነቤክታታት አና ነቤክታት ትንቤኩ ምክልዲ atinan beektu jechuun waaq jiran kana dura hin jiru jechuu miti kana beektaa osoon histirii kee qoradhe maa dirqama beeka ka dhiisi isaa miti ati kana dura nan beektu jechuun ani hin jiru jechuu miti sin beeku jechuun histirii kee waan hin beekneef sin beeku garuu wanti tokko literally akka nan jiru ati hin beektu jechuun ani hin jiru jechuu miti histirii biraa dhiisi ati akka har'a si arge ani har'an si arge takka ani sin beeku jechuun ati hin jirtu jechuu miti miti ani sin beeku jechuun ati hin jirtu jechuun ati hin jirtu jechuun sila kana ta'eef wanta ati hin beekne macaafa wanta ati hin arganne hin jiru wanta ati jechuun hin beekne bira hin geenye yoo ta'e nagariyyuu yeellan ማለት ani hiika afaan oromootii fi afaan amaariffaa yeroo wal bukkee dhufu yoo naa mijatuu didee akka amantii kiyyaatti kanan sii fidadhee dhufa normaaliin kana waan ta'eef ani ingiliffa isaan dubbisa Giriikii barattu sirra jiraata gaa yoo dhugaa amantii kee ordofu feetan ta'e maaliif baradha kanatti dhiyaata afaan ingiliffaati afaan oromiffaa ingiliffatti salphate inni gooftaadha ጌታ ነው የሚለው inni ነው ናግባባኔ ምቲ እንግሊፍ ሳል ወርድ ዋን ጀዱም ነው አግባባይን ምክንያቱም ለሰው ስለማይሰጥ ሎርድ የሚለው ቃል ትንሽ ሳቅበይ እስከ ሳወር ያለሽ ደስ ስትይ እንደዚህ ስትኝ ለማንኛውም አመና በኤ ኡመታ እኒ ተጌታ ጀዱ እንግሊፋን ሎርድ ጀደ ነምኒ ብራካ ሎርድ ጀዳሜቲ ሂንፉዳዱ ጀደ አንሞ ከነቲ ወሊን ገሩ ዮ ኖርማኒ ተያ አፋን ግሪኪ ፊዳ ዮን ታንሞ ትራንስሌት ኢሳ ጎዳሜ ጅሩ አፋን ኢሳ ቤኩኑ ኢላ አፋን አማሪፋን ሂከም ጌታ ጀዳ
afaan oromiffaan hiikame gooftaa jedha. En fudhadhu ittan kamaal goone nu geetaa jechuun san fudhadhu ittan. Isa geetaa jedhame fudhannee bar geetaa jechuun gooftaa jechuudha. ጌትነት የሚሰጠነው እንጂ አይደለም። ቅድም እኮ ይኸውልሽ እንትን መዝሙረ ዳዊት ለቆ አንብቤልሻል። አምላክ ሆይ ዙፋን ለዘላለም የሚል ቃል አለ አይደል? እሱን ቀጥታ ለልጅ ነው የተሰጠው። አብ ነው የተባለው። አብ ነው ሲጀመር እኮ ሆይና እኒ አብ ፋርፈና ጀቹኒ ፈክ ፋርፈና ጀቹ ማል ጀቹዳ ፋርፈና ረከኒና ከኒቴ ሰና ፋርፈና ማል ጀቹ ፋርፈና ጀቹኒ faarfannaa jechuun waan ati waaqayyoon jettee faarfattu jechuudha mi hiika biraa qaba hin qabu. Kanaafuu yaa gooftaa kiyya fakkeenyaaf yeroo Allah keenya kadhannu alhamdulillahi rabbil alamin kan faaruu hundi kan keeti jedhaa jiru. Akkasitti mijatetti ni kin akkasimiti. Atamma asnu qabdee achi nu qabdee dubbii si ta'uu dinnaan yoo afaan hin jiru. Adallam macaafa garbasu tolutti hiktaat. Oromisitti tolutti hiktaat. Ma faarfannaa jechuun akkasinas akkasin yaaddasanii miti akkasiin. Faarfannaa jechuun maal jechuudha xayyee? Amma akka jettee waaqatti galateeffattee faarfannaa jechuun macaaficha kan barreesse nama 5 fi nama 6tu barreesse. Duratti macaafa eenyutu barreesse macaafa eenyu mana jettee inni asitti dubbatamaa jiru sagalee waaqayyoo. Akkuma sagalee warra Maatiyus akkuma sagalee nama 6 fi 5 kasana keessa nama tokko naaf himi. Faarfannaa nama barreesserraa Musee Gobal. Okay. Museen Yesuus keessatti beeka. Yesuusin hin beeku. Hin beeku. Yesuusin hin beeku yoo ta'e ulfinni kee maaloon kee wambarii kee jedhee maa dubbate. Innoo hin beeku. Inni dubbateera yeroo sanitti dubbateera garuu at the same time qaaluu la Yesuusin tasattu'an no. Ila argitanii ofiisaa dubbii jirti achitti ila inni achitti yaa waaqayyo jedhame jette oi inni achitti yaa waaqayyo jedhame jette asitti dhufee ilmaa kenname jette ishi achitti eenyutu barreesse Musee jette ishi Musee Yesuusin eessatti beeka jennaan miti isuma achitti waaqa kennametu asitti immoo Yesuusii kenname jette ayna famma ina waaxa'u waagaa isaatu indoo nyaata ayna famma አይደለም ማሳኛ መጽሐፍ ስለማይጣራን ቡቴ ነው የሚበላው ቡቴ ይበላል ይሄ ቡቴ ነው የሚበላው ኢየሱስ ክርስቶስ ለራሱ አንድ አምላክ አለን እኔ ወደ አምላክ ገርባ ባደተው ነው ፊልብስቱ ፊበር ቆይ እንዲህ ኮኔክቲኒ መጽሐፍ እኔ ወደ ቲኒኪን መጽሐፍ አምላኩ እኔ ወደ አምላኬና ወደ አምላካችሁ አንተ በባሻሸቅ ውስጥ አየሽ ፈርተሻል ማለት ነው በባሻሸቅ ውስጥ እየገባሽ ነው ወላሂ العظيم መባሻሸቅ አይደለም አንተ ሰው መጫፍ ስለለምን ዋኢ መጫፋ ዱበቱ ነመጀለ ሂንዱበታው እሺ ሜ ኢየሱስ ክርስቶስ ራማ አመድ ጋር ሄዳሉ አሺያ ጋር ሄዳሉ ምናምን ስትይ አልነበረ እኮ አሁን ምን አልኩኝ ስለ ኢየሱስ እያወራን ነው ስለ ኢየሱስ ነው እያወራው ያለውት አጭ እንዳቅኔ አማ በካቴ ተሰን እንዳቅኔ maal gotache ani maalin jedhe ila anamma kanin siin jedhe Yesuus Kiristoos akka nama ta'e ifaaf bilisatti dubbate akka ergamaa waaqayyoo ta'e ifaaf bilisatti dubbate akka macaafa keetu natti himi macaafa kiyya akkamitti amanteeti silaa waan asitti amanaan jirtu kana sitti mul'iste kee amanattaa waan ijaan dubbise dhiise dubbii kee amana sila yeroo yaaddu kanaawu hin amanu kanatti iyyuu hin amanu eega nama dhima akkas jettare Yesuus nama jedhee ofiin jedhe maa jettee amanta okay fayyina isaa dhiisuure malee ati nama ofiin jedhee kaana namanu kaana nama jettaati agartanii ilaa dubbataa olee hamma macaafumatti maa hin amantamu namantuu dhufte adellam macaafa gimaash isaan amanta Masha sana manfaat waan inni jedhu kan ofii barbaade namanta ilaame maaliif iddoo barbaade amana beektaa rabbii keenyatu subhaanahu machishin taamnyaalles maal jedhe beektaa qur'aana kanatu waan ajaa'ibaati waan dhugaa waan nama dhibu qofa dubbata akkuma hamma jarri Yohaannis Phaawulos Maarqos jedhamanu dhufanii yaada ofiitti dabalanii yaada waaqayyootti dabalanii dubbatan maal jedhe beektaa rabbiin subhaanahu yaa Muhammad jedheeni ani jedhe
Isaa nama jedhamu saniif ergamicha Isaa jedhee ergamicha Isaa ergisaniif jedhee kitaaba Injiil jedhamu kenneefiin ture. Garuu ammoo eega ani gara kiyyatti olisa fuudhee booda ummanni namoonni harka isaaniitiin kijiba itti dabalanii barreessan. Jecha isa kaan keessaa hir'isanii. Kanaafuu kanaan sororsii jedhee kuni gara keetti buufame. Sila asnaadnyu taaqalle yoo Muhammad irratti bu'e masaafni kun Quraan sana dhiisiti. Sila asnaadnyu taaqalle Baayibille ስለ አጽናኙ ታውቃለህ አይደለም? ይኸውልሽ በእኛ መጽሐፍና በቁርአን መካከል በጣም ብዙ አመት አለ አይደል? ሲጀመር አይተዋወቁም። ወሉም ቤከኑ ገሩ አሞ ረቢ ደንዴቲ ቀበ ዋን ተኤፍ ዋን ኢሰዲሲ መጽሐፈ ኬኛ ቁርአን ጅዱ ወጎ ተባየቱ ጀ ማጅራ ጎበዚት እየተስገባ ኬኛ ኩን ደንዴቲ ቀቡ ጫኒ መራቴ ሲላ ከይርሻል ረቢ ከሰማለ ረቢን ከነ ደንዴቲ ቀቡ ቆይ አይደለማ ኬቱማ ወንዶን ገደትኒቲ ስለ አጽናኙ ታውቃለህ? መጽሐፉ ድሮ በሪፈሜ ሲንጀራም ስለ አጽናኙ ታውቃለህ? አላውቅም። መጽሐፍ ቅዱስ አላነበብኩም? ንገረኝ እስኪ። ኦኬ ቆይ ትከፍታለህና እነግርካለሁ ማን እንደሆነ ምን እንደሆነ አንተ ራስህ ታብራራልናለህ። በጣም ብዙ ጥቅሶችን እሰጥካለሁና ኤገሲ ኢብሳን ጎታ ኦኬ እሺ እሺ ዋቀየ ቶክቻ እኒ ጉዳ አናናማና እናናማና ገዳኒ እሺ kanamiti ቆይ ቦስላ አጽናኙ እሺ እሺ ንከኛዩ አባቶ ኪቻ ቀምናሚቲሬ ወይ ጉዳሉ እሺ እስቲ አንዴ ዋቅጅራ ዋቆ ነጋራ አገሲቲ አገሰነ ሲባሱቲ ኦፍማ ብረት ዱቢሲሜ ሮሜ ሰዲ ቶርባ አገሲባሳን ድረሳን ሮሜ ሰዲ ቶርባ አገሲቲ ኦፍማ ብረት ዱቢሲ ኑን ዱቢሲኒ ኦፍማ ብረት ዱቢሲ እሺ አኒ አርገዴራ ዱጋ ዱባቹዳፍ ኪያ እሺ ተው በቃ እሱን ተውና ዮሐንስ 16 13ን ክፈተው ከነማ ማሊስ ዲ ኖ አንጀስት ሰናኩ መፈታት ጀቱ በርባዴቲ ማለ መከነ ፈዴሚቲ ዲሽራኮን ቀቡ ዮሐንስ ኩዳጃ ስለ አጽናኙ ለማውራት ፈልጌ ነው እኔ ዮሐንስ 16 13ን ክፈተው በኒ ቪዲዮ 16 13 ለቪዲዮ አልከፍትም እሺ ዱብስ ስለ 16 ስም ኩዳጃ ኩዳ ሰዲ እሺ ኩዳጃ ኩዳ ሰዲ እንቁማል ጀዳ ይወል አማሪፉ ማን ዱብስ ኦኬ ቆይ ነኡዙ ቢላህ ማለት ነው የላከ ሰባሰብ ነገር እንደው 12 አንብበ 13 አንብበ በዛው madam jatti maltu kesane rafute mazaf munkab kuda lama dubbiste kuda saditti fufta jechuudha. 12 dubbiste 13 saditti fufta.
ብዙ የሚነግሯችሁ ነበረኝ አሁን ግን ልትሸከሙት አትችሉም። ፍሪት ዱብሲ አከሲን ጀዱ ኩዳጃ ኩዳላማሙ ኩዳጃ ፍሪት ዱብሲ የመጽሐፍ ለከሱ በጀላ ካናዳገ ዱብሲ ሃዬ ብዙ የሚነግራችሁ ነበረኝ አሁን ግን ልትሸከሙት ኤኒቱ ጀዳ ጅራ የምነግራችሁ ሳይሆን ብዙ የምነግራችሁ ቆይ ከአመዱ ዱብሴ ከየነትም ታሰናማ ነኛው ከዱበታር ሜኮን በልሽ ብዙ የሚነግራችሁ ነበረኝ አሁን ግን ልትሸከሙት አትችሉም። የእውነት መንፈስ በመጣ ጊዜ ወደ እውነት ሁሉ ይመራችኋል። እርሱ ከራሱ አይናገርም የሚሰማውን ብቻ ይናገራል እንዲሁ ወደፊት ስለሚሆነው ይነግራችኋል። የኔ ከሆነ ወስዶ እንድታውቁ በማድረግ ያከብረኛል። የአብ እስከ 15 ላይ ደርሻለሁ። እሺ ያሳያቸዋል። ዋን ዱፉፍ ድሩስ የሚመጣውንም ያሳያቸዋል። ኦኬ ይሄ መንፈስ ማን ነው ማለት ምንድነው? የመንፈሱ ማን ነው? እዚህ ጋር እየተናገረ ያለው ኢየሱስ ነው። በምን አወቅሽ? እዚህ ጋር ተጽፎ ስላለ ተናጋሪ ኢየሱስ መሆኑን በምን አወቅሽ? እና ማን ነው? እኔ እንጃ። እኔ ኢየሱስ እንላለ እዚህ ጋር ካለ ንገሪኝና ከዛን እየተግባባን እንሄዳለን። ግዴታ እኮ አይደለም። እኔ እንትን መጽሐፍክ ስለሆነ ማን ነው እየተናገረ ያለው? እኙ ዱበት ነው። 66ቱን እኮ ዲቴይሊ እንትን የለኝም። ንገሪኝና እሺ ልሻለሁ። ከዛን ምን ችግር አለው? እሺ ዮሐንስ ከነረት ከንዱበቱ እኙ መጽሐፍኒ ዮሐንስ ኩን ዱቢ እኙቲ አላማና ጋር ፈተለት ሚስ ይቻላል። አቡ ሙአዝ ጴንጤ መጫፈኑ ከት ዲደ ጀጠኒ ወላሂ ከይር ኢንሻአላህ ሀባይቢ ወሉ ማገለቲ ማል ጀደ ቤክቱ ዮሐንሱ መካና ኤኙቱ ዱባታራ ጀደ ደብሴ ነጋፈታ ጅራ ጋፊ ኑቲ ጀራ ጋፈኑ ደብሴ ነጋፈታ ጅራ ቢስሚላህ ጋፊ ኑቲ ጀራ ጋፈኑ ደብሴ ኑ ጋፈታ ጅራ ዋንቴ ተናጋሪው ኢየሱስ ነው። ዱባታን ኢየሱስ አማቲ ለሱ ራሱ እርግጠኛ አይደለሽም ማለት ነው። ዝም ብለሽ ነው የምታወሪ። ኖ እኔ አንተ እንድትናገር ስለፈለኩኝ ነው እንጂ እኔ በማነበው አፕ የኢየሱስ ቃል በቀይ ተጽፏል። እነሱ በራሳቸው የሚጽፉት ደግሞ በጥቁር ነው ያለው። እኔ በጣም ልረዳው እችላለሁ፣ ግን ሌላ ክርስቲያን ገብቶ እንዲያስረዳክ ነበር የፈለኩትኝ። እሺ ኢየሱስ ነው ተናጋሪው። ሶ ምንድነው ያ የሚመጣው መንፈስ ምንድነው? መንፈስ ቅዱስ በፊት አልነበረም። አሁን ልዩነታችን እኛ ክርስቶስን የመሰከረልን ያ መንፈስ ነው። አንቺ ክርስቶስ ጌታ አይደለም የምትይ ያ መንፈስ ስላልተቀበልሽ ነው። ለዛ ነው ሪጀክት የምታረጊ። ያ የሚመጣው መንፈስ ቅዱስ ያ መንፈስ የተባለው ኢየሱስ ክርስቶስ መንፈስ ያለው መንፈስ ከዚህ በፊት አልነበረም። ኢየሱስ ክርስቶስ በምድር ላይ ያለ መንፈስ አልነበረም። መንፈስ ቅዱስ ከኢየሱስ ጋር አልነበረም ወይስ ኢየሱስ እዚህ ጋር ብቻ አይደለም ባይዘው እኔ ብሄድ ይሻላችኋል ስንቱ ጋር ነበር ያለው? እሱን ደግሞ እሺ አንዮ ደሜ ኢሲኒ ፎየ ዮን ደሙ ዳባዴ አፉርቺ እሺ ባየን ኢሲኒ አፉራ አምቱ ስንከሰ ጅራላ ከናሚቲ አኒ ራዲያ አካ ኬቲ ኦቦሎታ ኢሳኒ ኬሳ ካናዩ ዲሳ ካናዩ ወይ እሺ አኒ አባይን ከከዳኝ ሞ በጣም ራሴ ላይ እንትን አልኩኝ። ዱዱበትን ኦፍ ዲሳ ገሚ አገምዋን እንደሚሉ ያንቀቀባራ ኮንቃዋሽር እሺ መንፈስ ቅዱስ ያኔ በምድር ላይ አልነበረም። ኢየሱስ ክርስቶስ ከሄደ በኋላ ነው የሚመጣው መንፈስ ቅዱስ። ጥያቄ ነው። መንፈስ ቅዱስ ክርስቶስ ምድር ላይ በነበረበት ሰዓት ክርስቶስ ራሱ ምድር ላይ ነበር አይደል? እኔ ብሄድ ይሻላችኋል ያለው ለዚህ ምክንያት ነው።
እሺ አኖዶስ ዴሜስ ነው የጁን ሳትዩ ያ መንፈስ ስለሚመጣ ነው። አየሽ አንቺ እኔ አሁን ሮሜ ቆሮንቶስ ላይ ስናገር ማንንም በመንፈስ ካልሆነ በስተቀር ኢየሱስ ጌታ ነው ሊል አይችልም ይላል። ባፉረ ሰኒን ተውማሌ ኤኝምቱ ኢየሱስ ጎፍታ ደጀደ አካዋቁማ ሳት አማኑ እንደንደው ጀደ። ስለዚህ በኔና ባንቺ መካከል ራሱ ያ ልዩነት አለ። ኢየሱስ ክርስቶስ የሮ ለፈረ ቱሬ መንፈስ ቅዱስን እንጅሩ ለፈረን ቱሬ መንፈስ ቅዱስ አልነበረም። ኢየሱስ እያለ መንፈስ ቅዱስ አልነበረም ሳይሆን ምድር ላይ አልነበረም። የት ነው? በብሉይ ኪዳን እየመጣ ነው የሚሄደው። መንፈስ ቅዱስ በብሉይ ኪዳንም እየመጣ ነበር የሚሄደው። ስራውን ሰርቶ መንፈስ ቅዱስ ወደ ሰማይ ይመለሳል። ስለዚህ ምድር ላይ ኢየሱስ ራሱ ስለነበረ አይሽ ልጅ ወልዱ ስላለ መንፈስ ቅዱስ በዛን ሰዓት አልመጣም። ኢየሱስ ከሙታን ከተነሳ ወደ አብ ካረገ በኋላ ነው ሆሊ ስፒሪት ከ10 ቀን በኋላ ይመጣ። ኢየሱስ አብና መንፈስ ቅዱስ አንድ ላይ ነበሩ ማለት ነው። ኢየሱስም ወደ መሬት ልከው ራሳቸው ለሁለት ላይ እየተቀመጡ ነበር። እነማ መንፈስ ቅዱስና አብ ራሳቸው አይባልማ እኮ ያ ልጃቸውን ብቻ ወደ መሬት ልከው ዱረት ጀቸው ተረተል ተከራከራቶ ሚሽነሪ ወጅን እኛ የሚለው ቃል የለም መጽሐፍ ላይ ባይዘው ጅራል አለ። አዎ አለ። እሺ ያለሽ ነገር ምናልባት አላነበብኩም ይሆናል። ሴራ ኡማማ ተኮራ ጅራ ኑቲ ጀዳ ዋቀዮኒ ኑቲ አካ ቢፈ ኬኛት ለማ ኡምኔ ጀዳ ኑቲ እሺ ላምብልሽ 1:26 ላይ ነው ያለው እሱ ቃል ሴራ ኡማማ ከሰ ጅራ ኑቲ አካ ቢፈ ኬኛት ለማ ኡምኔ ቦቆና ቶኮ ለኮፍሰ ዲደም ይጃረ ጀራ ሲፊን ዱብሰ 1:26 ላይ ኦኬ ምናልባት አንቺ ጋር ባይብሉ አለ አይደል? ለናዱብሽ ወንድራን ጅራ ቆይ ቦል ኦፊኪ ያው ስልክ አፍሪካ በጣበጠ እንትን ይጀዳ ጅራ ኦኮ ዲግደም ይጃ ረዛ ማንጀ ኦኬ ኑቲ ጀቸ ጀዱምቲ ያን ሳከሲምቲ እሺ ዱበስ ኦኬ ወላውጣ ይሄ የጊዝ ቃል እኮ ብዙ ምን ተናለለ እግዚአብሔር አለ ይላል አማርኛው። እግዚአብሔር አለ ሰውን በመልካችን እንደ ምሳሌያችን እንፍጠር። ቆይ እኮ አልክ እኮ ነው ሌላ አይደለም የፈለግነው ኑቲ የሚለውን ነው። ኑቲ አይደለም ስሚኝ እስኪ መጀመሪያ ፈጠርን ሲል ከማን ጋር ነው? ፈጠርን ማለት ምን ማለት ነው? አከሲሚቲ ናናጌሶት አከሲሚቲ ከንሳ ናናጌ ዱራ ቆይ ፈጠርን ማለት ማልጀቹዳ ኒ ኡምኔ ጀቹዳ ሚ ቆይ አለ እግዚአብሔር አለ ሰውን በመልካችን እንደ ምሳሌያችን እንፍጠር ሲጀመርም ነገርዮ እንፍጠር ነው እንጂ ኑት የሚል አይደለም። ኑትና እንፍጠር መካከል ልዩነት አለ። ስሜኛ መጀመሪያ እንፍጠር ጀቹን ልፍጠር ሞ እንፍጠር ጀቹ ተረጅራታ ወይ ነረገሳት ኖ እንፍጠር ወጥጅራ ኤሰል አከምትለ አንተ መንቀሳቀስ አትችልም። እኔ ነኝ ያልኩ ማልጅራ አንቺ በፈታሽበት አይደለም ነው ትርጉሙ። አንቺ በፈታሽበት አይደለም እኮ አንተ በፈታው ብቻ ነው የሚሆነው። ኮታ ቆያ ኩኖ ሲት ተገርሲስ አችቲሲ እንፍጠር ቁርአና ከሰትስ ኢና ጀዳ ኢና አመፈከኛፍ ኢና አርሰልና ኢለይኩም ረሱላን ጀዳ ኑቲ ኤርገማ ገረ ከሰንቲ ኤርጊነ ጀዳ ኩኖ ዱቢሳላ ኡመታ ካና ቦድ ዋቀዮ ጀዳ ዋቀዮ ኮታ አካ ቢፈ ኬኛት አካ ፈካቲ ኬኛትስ ነማ ኢኑም ነጀ ኑቲ ኤሳፍ ደኒ ዳባራና ኮታ ጀቹን ማል ጀቹዳ ኦቦሌሰ ኪያ ኤሳፍ ደሬሺ ኑቲ ኤሳፍ ደን ኮታ ጀቹን ማል ጀቹዳ ኮታ ፊኑቲን ቶኮ ኮታ ፊኑቲን ቶኮ እንጀደ ወይ ገ ጀቸን ድድር ማዱ ቢስተማ ጃፈራ
ani macaafarraa yoom sii dubbise sile kottaa isa jedhu sana bar quraanarraa አሁን እኔ ማለት ነው ቆይ tiluma inni nu'ii suni maal jedhe beektaa inni waaqayyo tokko jedhe waaqayyo keessanuu akka tokko ta'e in ibsu quraana keessatti nuti jedha jennaan nutiin suni of guddisaadhaan jedheeni akka dictionary afaan arabiffaatti of guddisaadhaan jedhe mani siluma macaafarraa hin dubbanne waa'ii kottaa sana ofii keetii fiddee lakki waaqayyo ana jedhe kottaa kan jedhu kana kottaa isaa fiddeeti maal jechuun kottaa akkamitti hiikteeti Ambeka macaafa keetu si baxaabate hiikiga akkamitti hiike Timbatabbatna rakkoon qabu sajjati sagalee disipiliinii keellatti qosa reesifi Kotta jechuun eenyuun jedhaa jira mee waaqayyo kun eenyuun jedhaa jira amma gaafii sirri gaafatte eenyuun jedhaa jira gaafii sirri gaafatte Waaqa ilmaa fi duratti isa dubbanne hafuura qulqulluu Okay yeroo seera uumamaa keessatti waaqni ilmaa maal ture Waaqni ilmaa ture ilma ta'ee ture Lakki ilma ta'ee ture jetta Yesus durbee Maariyaam irraa gaafa dhalatee miti ilma kan ta'e baay'ee Yesus Kiristoos eega kanaafuu ilma ture hin jedhini ka seera uumamaa keessatti yeroo seera uumamaa kun kan Muuseeti mi seera uumamaatii miti seera uumamaa durallee ilma ture jedhan kanarratti ilma ture seera uumamaa durallee ilma Waaqayyo ture Kuni kute kalas gadhiise ani garuu sagalee turen se'eeyyuu dhugaa dubba kalas dhiisa wallaahi waamantanii jedhu isa Yohaannistu jedhe jalqaba sagalee ture miti kan jedhu Yohaannis ilma ture jettee Yesus Kiristoos akka ilma ta'e naaf kenni kakuu moofaa keessaa dafi akka ilma ture naaf kenni kakuu haraarra jira ikkoo kakuu haraarra yoo ta'e Yesus Kiristoos akka kakuu haraatti ilmummaa isaatiin hin mul'anneedha. Ilmummaa isaatiin hin mul'anne garuu kanaafuu maaliin turere yeroo kana yeroo kottaa jedhamu kana Yesus maal ture? Ilma ture. Kolaasee sirra dhaqisitti agarsiisa. Ilma hin turre dubbii waliin himatu. Kolaasee dhaqisitti nima. Seera uumamaa lakkoofsa tokko boqonnaa. Seera uumamaa lakkoofsa tokko 26 irratti kottaa booddee kana booddee waaqayyo kottaa akka bifa keenyaatti akka fakkaattii keenyaatti nama in uumna jedhe soo kottaan kun maal jechuudha ህብረት ነው የሚያሳየው ከመንፈስ ቅዱስና ከልጅ ጋር ያለው ህብረት ከልጅ ጋር ቱሬስ እንጀቻ ያኔ ልጅ ነበር ኢየሱስ ክርስቶስ ነበረ ቆላስይስ ረዳቂ ስትነጋርሲሳ ማለት ማስወዳታ መጫፈባን አልነበረም ልጁ አልነበረም መሬትና የሮሰሚ ፊደችን ኡመምቱ ኢልሞ ኢየሱስ ክርስቶስ ካንኒ ኢልሞ ጀዳሜዩ ጋፋ ገብርኤልን ዱፌ ኢልማ ሲፍ ከኑ ኤደ ጀዴ ኤርጋ ዱበቴ ማለ እና አይዲዮሎጂ ኬቲ መጫፈበዲቲ ቆላስይስ በቆና ተቆበን Daadee bista miti ati Allah tokkotti amanta miti eshi namni gaafa uumamu sun namni akkamitti uumame eenyutu uume quraanni keessaan takka takkaanan zarazaree gasii baasa eenyutu uume maali an uumame eessa keessatti uumame Addaamiif Hewaan ta'uun hin hubanna Addaam gaafa uumamu Hewaan faanti gaafa uumaman akkamitti uumaman eessatti uumaman immoo eessa keessatti uumaman kana naa deebisi እሺ zarazaree gadi baase jettee gadi nu baasee ilaalla waliin hin baasu kaatina gaafa si gaafa yama gaafii kana naa deebisuu qabda gaafii kana naa deebisi zarazaree gadi si baase jettee naas faraarraatee dursitee ani quraana irraa ragaan qabu akkam akkasitti fakkaata Ayyeen ani quraana si jechuun si baasa jechuun kan koo yoo ati baasuu didde si baasa. Zarazara jettee akkamitti uumame akkamitti akkas ta'e gadi baasee si zarazaraa jettee maal naa zarazarta naa zarazariiti achirratti wajjin zarazarraa banadhu naaf bani si guddisa kunoo. Ani si hin baasu mee ammaan anamma gaafii ati naa deebiste ilaaleetan quraana si baasan gaafii kan kee waliin amma daalee si baasa. Kanaaf dursa agarte gaafis gaafadhe kanaafi akka tuume
Miira keessa seentee jirta. Tasuma ani ugaas hin jedhan. An tasuma miira keessa seenuu barbaadoon ugaas hin jedhan. Tasuma otoo na arrabsiteehu otoo na biroo mageessaniituma dullaadhaan na dhooftaniyyuu maal gizee dhugaa baanu gizee wangeela dhugaa baanu kinoo kan mataarra nu kaa'u kan nu rukutu isunuma miti yeroo san gad obsineetu maqaa jaalala waaqayyoo kana agarsiisuudhaaf jenne. Okay? Kanaaf agartee nuti nama tokko hin tuqnu yoo nu arrabsitanis miira keessan gallu yoo immoo na buufte shishaa'u jedheen cufadhee bilbilaan koo cufadhee gara hirriba. Gara rafuu. Qur'aana irraa ragaa feeta yoo ta'e bani bilbila kee banadhu viidiyoo bani. Laali gaafii si gaafadhe kana ani viidiyoo banuuf agartee iddoon kun jechuun iddoon an jiru mijataa miti saniif. Amma fakkeenya yoo dogoggora sitti mee gadi baasee sitti zarazzara jetti akkamitti natti zarazzarta? Akkamitti natti zarazzarta yoon hamma ka'ee fakkeenyaa fi ani Aadam dura Hawwaatu uumamte yoo siin jedhee si kijibee akkamitti na qabda yoo wanta itti mormituun qabanne garuu akka nama ragaa guutuu qabatee of hirkaa qabuutti Quraanumaan baasa. Kanam fedhi baasa. Amma ka'an hin baasu ka'an situ baasa. Jechuun an amma laali kutaa isaa sitti himu. Ani kutaa isaa sitti himu. Ila suuraa Hijri yookaan ammoo suuraa 15ffaa ayata 26 banadhu. Ani amma laali hin bana wati na dubbisiiti anis immoo kutaa isaa kan biraa sii kenna. Si zarazzara jetteemi Rabbi jette akkamitti Aadamiin uume mee fidi Quraana keessaa yoo akkas ta'uudhaa baate anis gadi baasee sitti zarazzaraa jette. Suuratul Hijr yookaan ammoo suuraa 15ffaa ayata 26 suuraa 32ffaa ayata 7 suuraa 55 ayata 14 banadhu. Tokkoffaa irratti suuraa 15 ayata 26ffaa banadhu. Hillaalta ijuma keetiin laalta ijuma keetiin dubbista. Dubbis isaa geeffanna. Bilbila geeffadhu hin kolfiin bilbila kan biraan qabu bilbiluma kiroo mattiin haasaa jiru kan qabu. Maaliin natti zarazzarta shi gadi baasee sitti zarazzaraa naan jette hamma. Ani sammuun hin qabadhe gaa. Mee sammuudhaan waan qabatte natti. Ani wanta hin qabadhe sanii boodarraan sii fida jee. Amma agartee gaafeen si gaafadhe. Gaafeen si gaafadhe. Mishiinarii waa siif himaa. Isa olola akkasii Rabbi akkas jedhee Allahaan jara akkas jedhe minaaminii jedhamee iddoo garee wa irratti dubbatamu minaamin isa akkasii fudhattee islaamummaa bira dhufta taana niqniq bootaa xiqqoo seellee siin kennu muslimni maaliif waan dubbatu hunda ragaadhaan dubbata waan ta'eef hamma suuraa Hijrii ayata 26 yookaan ammoo suuraa 15ffaa ayata 16 banadhu siin jedhe banadhu sila maal jette gadi baasee sitti zarazzara jette an fakkeenya osoo macaafa kee ofirraa hin qabaanne siin hin dubbadhu. Osoo macaafa kee harka jiraan dirqama Quraanicha ani sammuutti on dubbise yoo maalaan sammuutti qabachuu hin danda'u. Sammuutti qabatte yoo ta'e waan qabatte sana natti gaafii salphaa. Qo'ee an amma waliin amma daadha amma namni maal keessatti uumame hangaafiin kan kooyyu namni maal keessatti uumame Quraanichi immoo maal keessatti akka uumame. Allahaan ishii jirte Allahaan iddoo. Anis macaafa qulqulluu keenya keessatti siifan baasa. Aadamiin uumee akkamitti Aadamiin uumee jette. Eessattuu meeyyuu maal keessattuu meeyyuu jette. Rakkoon qabu suuraa 15 suuraa Hijrii ayata 26ffaa dubbisi. Ishii isa dhageesse natti mi'aan eegasisii dubbisa. Amma laali dubbisi amma laali yoo ati na deebiste malee anis qabayeetumaan ta'anis yoo ati na deebiste malee. An amma sobaaf dhugaa ta'uusaa maal akkamitti akka ati na deebistu amma. Oi, waaqa namatu cinqiitti of gate moo waaqatu cinqiitti nama uume? Waaqni cinqiitti si jammar naman uumu. Ni uuma. Cinqiitti nama uumu miti nama. Karaa lama siif kenna. Karaa lama siif kenna. Kottu amma dubbii arganneera. Qoy dubbii keessan fiigini. Dubbii keessa hin fiigini. Dubbii keessa hin fiigini. Waaqni jalqaba eega nama uumee ka'ee karaa sirriin kana karaa dabaan kana karaa feetirra deemi. Filadhuuti yoo kara kanarra deemte jahannamitti galta yoo gara kanarra deemte jannata galta jedhee fu'aa godhee riilaaksi godhee sii kaa'ee jira. Jireenyi duniyaarra jireenyi dachii kanarraa fedhii keeti yoo gaarii hojjette gaarii argatta yoo badaa hojjette badaa argatta allaqi wanti biraan jiru akka islaamaatti jechuudha. Qoy
ati amma sirri amma karaa kana akka quraana keessatti akka settee mitire amma sirri akka keetitti amma mooy ani kan barbaade ergite namni gaafa uumamu yookiin waaqayyo gaafa nama uumu cinkii keessatti nama uume moo namatu cinkiitti of gate jennaan maal jettee lakki waaqni cinkiitti nama uumu jette cinkiitti nama uumu jette quraanni immoo maal jedha eshi lammaffaan immooyyuu akka kin waan tokkotti ibsu akka waan baay'ee namni qoy namni gaafa namni uumamu naanaasa nafita qoy namni gaafa uumamu akka waan kinoo waaqni baay'ee nama uumetti dubbata nuyi jaa malee anan jiru eeyyeni nu ijedha isa dhiisii Dr. Abiy Ahmadu nuti akkas goonee jedha waa miti bara Itoophiyaa tokkichi bulchaa jira nuti akkas goonee jedha Abiy Ahmad nama meeqa Abiy Ahmad nuyi jechuun amma nuyi jechuun maal jechuudha nuyi jechuun of guddisuu ta'a afaan arabiffaa hiikaa afaan arabiffaa yoo seentee ilaaltee nuyi jechuun hiikaa adda addaa fuudhuu danda'a tokkoffaa namni tokko yeroo aangoo wa'ii qabu nuti akkas goone fakkeenyaaf ani bilbila kana yoon uume akkoo bilbila kana uumne yoon jedhe bilbilicha anumatu uume garuu ittiin of guddisaa jira amma nuti barnoota gaafa barannu faallaa nutti fidin barnoota amma barannee turre gisee baran barsiisan keenya nuyi irratti maal jedhu dubbii keessan fiigini macaafa irraa si gaafadhee deebisuu dadhabdee maal jettee macaafa irraa si gaafadhee deebisuu dadhabdee qeenxee jira damma qubeen qeenxeetu jira wanta maraa agarsiisu jira waan hedduu kan agarsiisu jira jechuun waan xiqqoo kan agarsiisu jira waan baay'ee kan agarsiisu jira amma jechi ana jedhu dictionary qoy amma faallaa deemuun barbaachisu amma as keessatti amma faallaa deemuun tasumaayyuu hin barbaachisu dubbachuu sheekamoo ragaa ala dubbachuu sheekamu faallaa dhagaa amma fakkeenyaaf amma otommanna barnootatti nuyi jechi jedhu kun nuyi jechi jedhu tokko ta'uu danda'a yookiin ana ta'uu danda'a so jette hin fudhatama sirriitti anamma yeroo asirra taa'ee siinaa maaliin jechuu danda'a beetta nu bira dhuftee koo bakka tasuma waan biraa hin argatu ani jette lalam ani jette amma fakkeenyaaf ani amma giisi taasoo jette ani jette miti eeyyeni kanaaf ammoo ragaa qubsaatu jira ka ati natti baatee fi waaqni lama ati natti baateef waaqni lama sadi jechuudhaaf miti isa immoo tokkicha xirretti godhee allahaan tokkicha isa malee waaqeffaman biraan jiru jedhe suuraa ikhlaasirra yoo dhaqxee ilaalteeyyuu qul huwa allahu ahad jedhinni allahaan tokkicha jedhiti barsiisi yaa Muhammad jedheetu dubbata jechuudha tokkicha akka ta'e barsiisee jira waan ta'eef nuti lamaa fi sadiin jedhu arabiyaa maalii hin beekon amma qubeen akka addunyaatti nuti fayyadamu jechi nuyi jedhu jechi nuyi jedhu qoy arabiffan beektuumi afaan aramaayikiin beektaa ani barachuun danda'a amma beeku garuu barachuun baradha afaan hibriyuu beektaa barachuun danda'a isas macaafa eenyutu sii fide macaafa qulqulluu eessaa fidde macaafa qulqulluu kamii macaafa qulqulluu isa hamma itti bulaa jirtu eessaa fidde sagalee waaqayyooti kaa kun dubbii afaan waaqayyooti eessaa fidde waaqayyo afaan oromootiin dhufee akkas godhi mishinari afaan giriikiitiin kan barreeffamaa ture afaan giriikiitiin eenyutu dubbataa ture Iyesus Kristos kan inni afaan Ibriyoo fi Iyesus kan inni dubbatu afaan Ibriyoo fi Aramaayikiidha Giriikitti eenyutu baratee Giriikiin keessa taa'ee si hiika in kolfin namichi kun qabaa qabate malee akka gadi hin buusne ayyu Sirrakkoon qabu dhiisi naafimi gobaziitiyya Iyesus Kristos afaan inni dubbatu afaan Aramaayikii fi Hibriyoodha Giriikitti biyya Giriik keessaa eenyutu hiika Yesuus akkas jedhee barataa ture jedhee siifiiki nuti fakkeenyaa fi Qur'aanni yeroo bu'u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam araba turani afaan arabaatiin itti bu'e Qur'aanni noormaanii yookaan orjinaaliin afaan arabaatiin nurka jira sanarraa hiikanna sana ilaallee hamma fakkeenyaa fi qul huwa allahu ahad jedha qul jedhi
Allahu Allaha jedhaa jira. Allaha waa ahad tokkicha jedhaa jira. Jedhi Allahan tokkicha jedhaa jira. Garuu afaan Oromooti warri kanii Rabbi tokkicha jechuu danda'u fakkeenyaaf. Ati sababii afaanichaan beekneefu meebii sirkaa wal makatuu danda'a. Nu Rabbii fi Allahan akkamitti adda adda ta'a yoo jennee dirqama eessa dhufnaa iddoo noormaalii iddoo oriijinaaliin jiru kana dhufnee ilaallee afaanichaan maal jedha jedhamee suutumaan tiraanzileet godhatama osoo mormii wayii keessa jiraate. Ati eessaa fidda? Yesuus kun osoo tarii waaqa ta'eeyyuu nama jedhamee namni kun sirraa jijjiiruu dhaabbatu isaa eessaa beekta? Meerri macaafni kee oriijinaaliin afaan Giriikiitiin barreeffame jedhe. Yesuus Kiristoos afaan Giriikiin barreessisee illee beeku. Afaan Ibruu fi Aramaayikiidha numti kan inni dubbatu. Afaan numti asliinsaa Ibruu fi Aramaayikiidha. Eessaa fidde xayyibee gaggas ta'e. Nuti hamma innaa jechuun gurbaani si gurbaa waa'ee amantaayyuu hin beeku jedhu jedhu. Gurbaan waa'ee amantaayyuu hin beeku. Garaadhaa keessatti beektisa isheen. Eshi. Namu dhalatee barata dhiisi rakkoo hin qabu. Maate? Namu eega dhalatee barata rakkoo hin qabu dhiisi. Koi amma gaafiin kan keetii kilinyaa gaafiin kan keetii fi kiyya gargara deemaa jira. Kan si gaafadhe kan biraa atis kan na gaafattu kan biraa. Agartee adii gurraachi walitti gaafadhe. Wangeela Yesuus fide siin jedhe diddee sana waliin narkaa bozaagabdee indoom sana dhiisi Allaan kee akkamitti adameen uume jette. Ani kan barbaade jecha nuyi jedhu kana. Jechi nuyi jedhu kana qoradhu mesirritti. Ni jechuudhaa fi dikshiinarii afaan Arabiffaa hiikaa afaan Arabiffaa baniitti ilaali. Yoo nama sammuu qabdu taate dikshiinarii amma Ingiliffa keessa hin jira miti. Ingiliffama dikshiinarii qabaami jechi tokko kanaaf ooluu danda'a kan jedhu. Akkasuma dikshiinarii afaan Arabiffaa seeniitii nihna yookaan ammoo yaani nihnaadha iyyuu iddoo baay'eetti kan fayyadamamu. Sana fakkeenyaa fi innaa jedha. Innaan kuni nutiidha. Innaan kun maaliif oola isa jedhu dikshiinarii afaan Arabiffaa banadhuutii ilaali. Eshi amma yuudii beektati yuudii quraana keessaa yuudii beektaa? Al-Yahuudi wan-Nasaaraa maali garuu maaliif jette? Yuudii suuraa 90 ayata Yerusalem irraan geenye suuraa 90 lakkoofsa 4 dubbisne. Maal jedha? Mee dubbisiin jedhe maal jedha? Natti himi. Natti himi maal jedha? Suuraa 90 ayanni 4 maal jedha? Yuudii ala yuudii irra kan jiru yuudii. Yuudiin maali? Suuraan yuudii jedhamu hin jiru. Qura'aana keessa hin jiru. Suuraan yuudii jedhamu hin jiru. Wanti yuudii jedhamu hin jiru Qura'aana Rabbii keessa. Amma bilbila keessaa kaan amma akkasitti hin baase ka. Yuudii kan jiru isa nan tuqee achi bora suuraa naa fide suuraa 90 naqeen tuqee achi bora kee lakkoofsa 4 irra dubbise. Maal tuqxee jalqaba huudii tuqxee achi kaatee yuudii argattee achi kaatee suuraa banattee achi kaatee achi dhaqxe. Boqonnaa 90 naqeen tuqe. Ishi boqonnaa 9 lakkoofsa 90 maal siin jedhe? Nuyi nama cinkii keessatti humne yaa. Si banuu? Nuyi nama cinkii. Anama hoolii quraan Oromoo jaa. Hoolii quraan Oromoo. Jedhee search go'ee buuse. Quraanni sun keessan immoo keessan miti. Kan bichaan adeemsi. Kun ilaala mana naaf falmuus hin dandeessu. Dhibba keessa dhibba quraanuma keessanii jechuudha. Tokkoof tokko hin fagaatiin quraanni kanaaf kana malee hin jiru. Quraanni kanuma kan biraa hin jiru. Maarree amma jechuun silkii irratti kan hiikame jedhaga. Hoolii quraan Oromoo. Hoolii quraan Oromoo. Quraan afaan Oromoo. Miti. Afaan Oromootti kan hiike jechuudha tokkichuma inni. Ishi suuraa meeqa? Boqonnaa meeqa suuraa meeqa jette? Suuraa 90. Suuraa 90? Boqonnaa jechuun Yuhudiin tuqee ammaan Yuhudii tuqee achi booda suuraa 90 irra qeen tuqee. Ishi.
namatu gorsaa jira maan umtu na biran jiru brother maaluma mucichumti waluma haasa'i eshi sagaltamara lakkoofsa meeqa jette afur habaabi copy linki godha eshi sagaltama afur gobas sagaltama dubbadhu suuraa maali maqaan Yudi jedha maal beeka wallahi ilaali maago bal ture quraana keessan isintu beeka xaxatoodha wal xaxe nama wala quraani keessanis arraba dhiisiga arrabatti fayyadamin ishee kabajaa sojaasa jira baasi sira maal kiloo asirratti arrabni keessanuu arraba kuma soddomaatiin warrabsaa jirtu gurba obboleetti dhiya kabajaa taa'u jira baasi daf baasii siin jedhe baasi suuraan sun maal jedha baasi maa akka tasoftaati moo isaan kennu no nama jechuun obsee taa'u jira waan ta'eef sisteeritii yala haasa'u jedhee obsee taa'u jira baasi yalla baasii siin jedhe baasi gobasii baasi suuraa amma sitti waan jedhame amma quraanuma keessantu wal waraga amma baaseen Yihudii 94 maal jedha mata dure isaa maal jedha ayaa isa baasi ani bilbilas keessan qaba baratiksi sammuu keessan qaba sammuu tan qabadde a'udhu billahi amma moonne jechuu barbaadani dhiibba keessa dhibba Yesuus Kiristoos waaqa Yesuus Kiristoos kot eessa'uu dhaquu dandeessu Yesuus Kiristoos malee karaan ittiin jannata galan tokko yoo hin jiru. Jannatan gali gobaziitiyya Yudii jedhe Yudii sakattu ani amma istaayilii jara keessaa maaltu na tamacha'a beektu gizee gaafii gaafatamanii waan deebisanu dhabanii yookaan nabi Muhammaditti deebi'anii isa waa'iin waaqaa dubbatamu osoo waa'iin uumaa dubbatamu waa'ii uumamaa dubbatu isa waa'iin Allaha dubbatamu waa'ii nabi Muhammad dubbatu isa waa'iin nabi Muhammad dubbatamu waa'ii Aishaa dubbatu radiyallahu anha kana hamma kun sina siraatiidhaan dubbataa dhaqee dhiisee waaqa keessan maaluu keessan jechuu jalqabe khair inshallah rabbi rahmata siniif haa godhu hamma joobiraan keenya kun dheengadda gaafii sirnaan gaafadhe bilbilan kaafuma ayna sura bilbilay ara komenti sagaleen kiyya nagama wallahi afaan bansiisan sikochisiisanii yani galatoma ganyina zara jirtu tafayyaa qabdu